Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Raadiyoon daandii haqaa torbanitti guyyaa afuriif afaan Oromoon guyyaa sadii roobii kamisaaf sanbata kan isiniif dhiyaatu yommuu ta'u, sagantaan afaan Amaaraa guyyaa kibxataa isiniif kan tamsaatudha. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa muslimaa bal'aati. Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Obsime ya buleyan dini, obsime ya buleyan dini, himmamin ni dufti nasrini, hinshakin ni dufti nasrini, achuman nuha egu garabbini. Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا جالتمتوتا دغيفتوتا هردفتوتا سغنتا راديو داندي حقا كبجنيف جالل اسنيف قبنو كان اونيكي نارا مدته تبينيف لغين قطامورني ادو اسين جرتن هندت اسين هادا قبو اكم جرتن نغيني كيسن بدادا دادو ببارو نماساي كيسن نغا dikka guddaan keessan nagaa ardaan keessan nagaya qe'een keessan nagaa oolmaa bultiin teessan nagaa yoo yaa jennee harka fuune kun tamsaasa sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 90ffaa September 2015 hagayya 26 2007 zulqiidaa 18 1436 akka lakkoofsa hijrat guyyaa arbiyaa yookaan guyyaa roobii isiniif tamsaatudhaan. Rabbini achumaan nuha gayu garabbini. Obsime ya buleyan dini, obsime ya buleyan dini, himmamin ni dufti nasrini, achumaan nuha egu garabbini. Kabajamtootaaf hordoftoota dhageeffattoota keenya sagantaawwan keenya guyyaa har'aaf ni ta'an qindeeffannee gama istiidiyoo keenyatti seennee jirra. Hamma xumuraa sagantaa keenyatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti qophiilee 3 qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti qophii oduu akkasumas barnoota seera hajjiif umraa ustaasii kennu Sheek Alii Jimmaa nuuf kennan kutaa lammaffaaf qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Gama biraatiin sagantaa sadaqaaf tokkummaaf daawaa ho'aa ta'e kan dhaabni bu'uura musliimoota Oromoo Washington DC'tti argaman qopheessanii turan irratti sagantaan isaanii maal fakkaataa ture, sagantaa isaanii gubbatti qophiin gaggeeffamaa ture maal fakkaata kan jedhu kutaa tokkoffaa isas qabannee isiniif dhiyaannee jira. Sagantaa kana gubbatti ulamaa'onni, hayyoonni, beektonni ergaa gurguddaa dabarsan qabu. Sagantaa keenya guyyaa har'aa kana keessatti qophiilee kana isiniif dhiyaannee jirra. Qophiin keenya kun kutaa 1-2 inshallah kan itti fufu yommuu ta'u, sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti sagantaa dhaabbataa qophii qalamaa fi qophiiwwan biroo qabannee dhiyaatuu dhabu keenyaaf dhiifama nurraa ta'a. Barakallahu fiikum. Sagantaawwan guyyaa har'aa kan qindeessee isiniif gaggeessu an obboleessi keessan Hamzaa Booranaati. Gama kutaa teeknikaatiin obboleessi keenya Abdul Khair nu wajjin jira. Sagantaa oduu guyyaa har'aa obboleessi keenya Abbaas Ibn Islaam qindeeffatee nuuf dhiyaatee jira. Hamma xumura sagantaa keenyas nu wajjin turaan affeerraa keenyaa sagantaawwan keenya hunda dura kan dursu sagantaa oduuti. Turtiin keessan sagantaa oduu wajjin haa ta'u. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odeeffannoowwan guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhiyaadhaa kan isiniif dhiheessu an obboleessi keessan Abbaas Ibn Islaam hangafoota dhaabbanni bu'uura musliimoota Oromoo Washington DC sagantaa sadaqaa tokkummaa fi daawaa ho'aa ta'e adeemsisee mootummaan masjida magaalaa Angar guutumaan guutuutti jigsuun isaa beekame.
Magaalli Adaamaa barreeffama giraafitii kan murtii siyaasaa mootummaan koreewwan furmaata barbaaddu hawaasa muslimaaf obboleewwan keenya irratti dabarsu balaaleffatuun bareeddee buluu ishii dhagahamee amma oduu bal'inaan isin dhageessisna. Dhaabbanni bu'uura musliimoota Oromoo Washington DC sagantaa sadaqaa tokkummaa fi daawwaa ho'aa ta'e adeemsisee dhaabbanni bu'uura musliimoota Oromoo Washington DC'tti argamu sagantaa sadaqaa tokkummaa fi daawwaa yeroo jalqabaatiif dilbata darbee hagayya 24 kan qopheesse yoo ta'u qophiin kun bifa ho'aa fi milkaa'inaan kan adeemsifame ta'uu maddoonni keenya nuuf gabaasaniiru. Waltajjichi kan geggeessaa turan Abbaan Koomee fi Ahmad Abdul Aziz yoo ta'an sagantichi Qur'aanan kan baname yoo ta'u itti aansuun pirezidaantiin dhaabbatichaa obbo Muhammad Hinseenee keessummoota hirmaataniif ergaa baga nagaan dhuftanii ibsuudhaan kaayoo dhaabbatichaa ibsaniiru. Maanguddoon Washington DC irraa hirmaatan Ismaa'il Kormee gorsaa fi du'aayii taasisaniiru. Pirezidaantii First Hijra Foundation kan ta'an Haji Najiib Muhammad qabsoon musliimoota biyya keenya eessarraa eessatti mata duree jedhuunii fi dargaggoo Boonaa Hamza Risaalaa International Minnesota irraa maatiiwwan koree keenyaa akkamitti gargaar mata duree jedhuun ergaa mi'aawaa ta'e dabarseera. Dargaggoo Boonaa Hamza haasawa isaa eega xumuree booda keessummaan Dallas Texas irraa hirmaatan Profeesar Muhammad Abbaa Jabal Xaahiroo walabummaa amantii ilaalchisee ibsa gabaabaa kennaniiru. Obbo Umar Shifaa kaayoo dhaabbata United Ethiopian Muslim Peaceful Movement Support yookaan tokkummaa deemtoota qabsoo nagayaa musliimoota Itoophiyaa ilaalchisee ibsa bal'aa taasisaniiru. Sagaleen keenya haa dhagahamu Washington DC'ttis kaayoo dhaabbatees fuulduraaf maal hojjetu akka yaadan gama bakka bu'oota isaatiin ibsaniiru. Sheikh Bashir Usman Tawfiq Islamic Center Minnesota irraa argamanis da'awaa bareedaa kan taasisanii fi akkasumas imaamni First Hijra Sheikh Khalid Umar bu'aan tokkummaa ilaalchisee dhaamsa bareedaa kan dabarsanii fi obboleessi keenya kan Seattle irraa argame Seif al-Islam qabsaa'ota biyyattiitti argaman akkamitti gargaara mata duree jedhuun haasawa taasiseera. Sagantaa kan irratti affeerraan laaqanas kan ture yoo ta'u dhuma sagantichaa irratti qopheessitoota sagantichaa irraa badhaasni kan kenname yoo ta'u badhaafamtoota gidduu damee miidiyaatiin raadiyoo daandii haqaarraa obboleessi keenya Hamzaa Booranaa fi BBN irraa obboleessi keenya Sadiq Ahmed akkasumas qopheessitoonni TV Oromoos kan jiran ta'uu ibsameera. Saganticha bifa bareedaan kan xumurame ta'us ibsameera. Mootummaan masjida magaalaa Angarguutiin guutumaa guututti jigsuun isaa beekame. Naannoo Oromiyaa godina Wallaggaa bahaa magaalaa Angarguutiinitti masjida hawaasni muslimaa waggoottan 7 ol itti salaata ture mootummaan jigsuun isaa beekame. Waggoota 7 dura abbaan dhuunfaa tokko waqfiidhaan yookaan kennaadhaan lafa masjidaa kenne gubbaatti masjidni qabeenya hawaasa muslimaa naannootiin kan ijaarame ta'uu maddeen naannawarraa nuuf gabaasaniiru. Hawaasni muslima naannichaa ijoollee isaanii masjida kan keessatti Qur'aana baratanii fi da'waan yookaan barnootni amantaa kan keessatti isaaniif kennamuuf hawaasni muslimas kan amantii isaa gubbaatti cimaa ta'ee fi salaata subhiitu saffii 6 hamma 7 akka itti salaatan maddeen keenya naannawarraa nuuf gabaasaniiru. Naannoon keenya kun godina Wallaggaa ta'ee Wallaggaa ta'uu naannoo Angarguutiin jedhamutti magaalaa Angarguutiin jedhamurraati masjidni tokko bara 2007 ijaarame. Masjida kanarratti dhiibbaa guddaa taasisuudhaan guyyaa 14 dura yookaan immoo 7 dura akka masjidni kun diigamu of eeggannoon itti kennamee ture akka beeksisni magaalichaatti. Of eeggannoon kenname kun masjidni kun haa diigamu jechuu gaafa dubbatan ummanni baay'ee kan mataa ture. Ummanni naannoo sana jiraatu saba garaa garaadha. Sabii naannoo sana jiru walloodha. Alhamdulillah baay'ee ummata toohidaan baay'ee gadi cimoodha. Ummanni sun jechuutiyya. Masjida sana waggaa dhaabanii nama tokkotu waqtii kennee lafa kan masjidii waggaa 7dha. Ijoollee Qur'aana qaraasisuudhaan akkasumas da'awaadhaan salaata jamaa'aan baay'ee jajjaboo ture bakki sun. Wallahi kan si ajaa'ibu salaata subhii haga saftii 6-7 salaatan masjidatti jamaa'an naannoo sanii. Har'a garuu mootummaan abbaa hirree sana ilaali guyyaa har'aa kana ganama gaatii kaasee afamuuziitiin irra dhaabbatees makiinaa paatrooliitti waqaddara fe'aniiti magaalaa keessa sonaanneffannoo uummanni baay'eetu homaa humnaan qabu maan qabaree rabbii isaa malee akkasumas baay'ee otoo ilaalu otoo ijjimmoota ilaalu qansiraadhaan
yookaan uummata qarshii hojjetutti naannessanii qorqorroon irraa diigameetu kunuu guyyaa kana galanii jiran jechuudha siida diiganiitu jiran. Akka maddeen keenya nuuf ibsanitti mootummaan torbee lama dura naannawa masjidaa dalleessuudhaan hawaasni seenee akka keessatti hin salaanne dhorkee kan ture yommuu ta'u hawaasni dallawa kana tarkaanfachuudhaan salaataa kan ture ta'us garuu mootummaan abbaa irree afaan qawweetiin humnoota waraanaa konkolaataa piika abba gubbaatti fe'uudhaan naannawa marsee argamuudhaan digsisaa ture ta'uu beekameera. Qaamotni mootummaa ijaarsa tokko shanee isaa hawaasni masjidicha akka diigu waamicha taasisus ummanni kabajaaf safuu waliif qabu kan amantaa kiristaanaa hordofus mana amantaa hin diignu jechuu isaaniitiin mootummaan ofii isaatiin hojjettoota qarshiin qacaruudhaan masjida guutumaa guututti akka jigse maddeen keenya nuuf gabaasaniiru. Akkas ta'ee torban lamaan kana jiranitti illee beektee tokko shanii jedhan sanaan kiristaanii jira uummanni obboleessa keenya kiristaanaa jira musliimii jira wal keessa jiraata hawaasa bal'aa waan ta'eef uummata tokko shanii kanaan ba'aa diigaa jedhaniif baay'ee mukuttii guddaa dhiibbaa guddaa gochaa turanii uummanni kiristaanaallee akka fedhu baanee diina jechuullee hin dide diiguu didee har'a qansiraadhaan nama qarshiitti kaffalanii fi kan qorqorroon yaabbatamte wataaddarri immoo bifaan mirgachaa hunda zooreetti kan dhaabbate qorqorroon irraa diigamee bakki masjidaas lafa duwwaa taasifamee jira. Uummanni immoo nuti rabshaan kaafnu yoo seerichi dhugumanuuf dubbata ta'edha. Seerota kamtu jira miti hin laalla jechuudhaan mana murtee godheetti jira amma sa'aatii kana jechuudha. Masjidi kun diigameetu qorqorroo irraa kaasanii bakka tokko tuulanii beeki torban lama dura akka of eeggannoo masjidi diigamutti kennanii axiriillee yookaan immoo dallaa waan jedhamutti naannessanii turan. Dallaa kana waxxaatiin humnumaan seenii cabsee seenii salaataatu ture. Har'a guyyaa har'aa kan wataadara dhaabaniif qawwee afaan dabarfatanii uummanni akka itti dubbatu hin qabu maal isaa qaba nama meeshaan namatti fayyadaniitu waa dubbata. Uumaa dubbachuu hin dandeenye akkasumas masjidi rabbii diiganiitu akka walumaa muka kan dhaabame beekte qorqorroo irraa kaasaniitti lafa isaanii waa godhaniitu jiran sa'aatii kana jechuudha. Torban tokko dura abbaan dhuunfaa lafa masjidichaa kan waqfii kennee ture federaalatti deemuudhaan kan iyyannoo galfate yommuu ta'u deebii masjidni gonkumaa hin diigamu jedhuun deebii kan kennaniif ture ta'uu maddeen wal qabsiisuudhaan nuuf himaniiru. Hawaasni musliima naannichaa mana murtii ol aanaa godina Wallaggaa Bahaa magaalaa Naqamtee deemu himannaa banuudhaan deebii mana murtichaa gubbaa eeggataa kan jiru ta'us beekameera. Magaalaan Angarguutii magaalaa Naqamtee irraa kiiloomeetira 40 fagaattee akka argamtu maddeen nuuf himaniiru. Hawaasni musliima naannichaa diigamuu masjidaa isaan hordofuudhaan ergaa dabarfataniiru. Ergaan dabarsuu yaadu inshaallah inni guddaan yoomiyyuu fitnaan nama jira. Zabana Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam fitnaa guddaa sana dabarsate hatta nummaan amma akka kanatti diina geggeessina jenneeti yookaan diin islaamaa qabanne jirra jennu kun fitnaa miti jechu ummanni afaan isaa tokko ta'ee jechi isaa tokko ta'ee kalimaa laa ilaaha illallah jala jiru bakka hundatti muhammad rasulullah jedhee rasuula keenya ergamaa taa'isuu isaa amanee jiru dhugaa ta'uu isaa hubatee jiru kun bakka maratti osoo bifaa waliin qoodin qabeenyaa waliin qoodin zariidhaan waliin qoodin diin islaamaa kanaaf dhaabbachuudhaaf ol ka'uu qabaata jedhaan akkasumas akka rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala واعتصموا بحبل الله جميعا جئ قرانا وجدتن حالك يقربتك حالك يقربت جئ ادبي جروان تئس في قران حديث قرنيت ويهودان تقرر الى لطيفني تقوم في نيوكاي والله نسر ربي نصا التصنف بكمرت وش نمران شاكاسمتي وش درتنيتي نمسلمين كن نتابه سودا قبرنا خاصة الرجل داود ورغان دبرتو يا دربجيسو فينا مسلمة بكنا وتجرتن إرجع يهودا سنجوانسني إسرائيلنا كيف كاي أبدا يشين إرجع دبرتا لما صارت بيجتكين كنبت مطمئن باهر إبا في دكنا استفتوا أكبر تنيتن إسرائيلنا كنا أبدا دبتن حتى بكري رتكادو دبتن لكننا نهون درجين دبتنيتين وايس كنا كدبتن يشودا إرجع دبرتا Sa'aatiin nuti keessa jirru kun yookaan yeroo nuti keessa jirru garteetiin kabajamaadha. Rabbii biratti illee waa himatanii irraa hin dhabnedha. Maaltiyaa hojjanne rabbii keenya yoo to'annee hajjii walii deemee jiru jechuudha. Warri ka'abaa sanaaf deemee jiru. Bakka jiranitti ka'abaa sana qabuu dandeenyaan qabanii rabbii keenya akka nu kadhatanii jennaan nasriin biyya keenyaaf argamsiisedha. Sabuu kiyyaan jechuudha.
Magaalli Adaama barreeffama giraafikii kan murtii siyaasaa mootummaan koreewwan furmaata barbaaddu hawaasa muslimaaf obboleewwan keenya irratti dabarsa balaaleffatuun bareeddee bulte. Barreeffamoota halkan har'aatti barreeffamanii bulan gidduu ummanni ukkaanfame qaanqee qabsooti haqni awwaalame kan awwaale deebisee awwaala haqa koreewwaniif qabsoon keenya itti fufaa sagaleen keenya haa dhagaamu sirni mootummaa abbaarree gurmuu keenya irraa haa bu'u barreeffamoonni biroo kan amaariffaan waraqaa irratti barreeffaman jiraatu ibsameera. Poolisoonni gocha kanatti rifatan ganamarraa olii gad kan fiigaa jiran ta'uu beekameera. Murtii siyaasaa mootummaan koreewwan irratti dabarseen ummata kana aarsee fi wareegama guddaas kan kafalchiisu ta'uu ibsameera. Odeeffannoowwan har'aaf isiniif qabadhe dhiyaadhe kana fakkaatu qophiiwwan hafan wajjin turtii gaarii. obboleessa keenyaa Abbaas ibn al-Islaam jazaahullahu khairan sagantaa oduu kan qindeessee nuuf dhiyeessee fi hawaasni keenyaa biyya keessatti argamu sochii cimaa gaggeessaa jira. Sochiin cimaan inni gaggeessaa jiru keessaa balaaleffannoowwan kallattii adda addaan argatetti fayyadamuudhaan balaaleffannoo isaa dhageessisaa jira. Barruulee adda addaa jidaaralee fi karaalee irratti barreessuudhaan murtee siyaasaa koree keenya gubbatti darbe balaaleffataa jira. Mootummaan ammallee masjiidowwan keenya saamuu bira masjiida mana amantii jigsuu cimsee itti fufee jira jechuudha. Gama biraatiin ahbaashonni duula ijoollee xixiqqoo irratti taasisaa jiran madrasaa ijoollee keessan yoo ergitan amaanaa isinitti haa ta'u namni isan ijoollee biratti ergitan sheekni sun aqiidaan isaa maal akka ta'e madrasa san keessatti barnoonni kennamu maal akka ta'e hubattan malee ijoollee keessan madrasatti akka hin ergine. Yeroo ammaa kanatti ahbaashonni maanguddoota ulamoota wajjiidhan wal haasa'uu waan hin danda'iniif ragaa hujjaa waan itti dhiyeessaniif karaan isaanii karaa jallaa karaa sobaa akka ta'e hujjaa waan itti dhiyeessaniif daliila waan itti fidaniif ijoollee xixiqqoo wata kan beenne irratti duulaa gaggeessaa jiran. Kanaaf hawaasni keenya of eeggannoo cimaa akka taasisu ergaa keenya guyyaa har'aati. Dhaggeeffattoota hordoftoota keenya kan hordofaa jirtan sagantaa raadiyoo daandii haqaa September 2015 sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 90ffaa isiniif tamsa'aa jirtudha. Kanatti aansuudhaan barnoota hajjiif umraa ustaasni keenya Sheek Alii Jimmaa nuuf qopheessan kutaa 2ffaa qabannee dhiyaannee jira. Turtiin keessan nu faana haa ta'u. Akkuma beekamu hujjaajonni bara hunda karaa majlisan deeman beela'an rakkatan bakka bulan dhaban jechuun wanta beekameedha. Kun wanta haarawaa miti waggoottan dheeraadhaaf hujjaajonni keenya beela'uun rakkachuun isaanii kan beekamu ta'uu wajjin hawaasni keenya biyya Saudi Arabiyaa keessattuu magaalaa Makkatti argamtan hujjaajota kan kaadamuu hujjaajota kanaaf gargaarsa nyaataa kanaan dura akkuma godhaa turtan akka gootan maqaa rabbiitiin waamicha isiniif dhiyeessina. Jazaakumullahu khairan rabbiin jazaa keessan isinii haa kafalu. Isinis hamma dandeessaniin gargaarsa barbaachisaa akka taasisaa jirtan ni beekna. Odeeffannoos ni qabna. Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Qabsaa'uudha qabna. Turtiin keessan nu faana haa ta'u. Rabbiin majliisa ummata keenyaaf ta'u ka ummata keenyaaf dhaabbate ka ummata saamu osoo hin ta'in kan ummata tajaajilu rabbi akka nuuf kennuudhaaf qabsoo keenyaa finiinsine cimsine itti fufuudha qabna. Gaafii hawaasni muslimaa gaafate keessaa inni tokko gaafii majlisaati. Hamma dirree injifannootti qabsoo keenya inshallah hamma gaafii waan keenya nu deebi'anitti jabaannee qabsaa'uudha qabna. Turtiin keessan nu faana haa ta'u. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك. الحمد لله وكفى وصلاة ربي وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد دوبا أبو لينكيا أكو مغرتني دبني دبرسنتي هوغو غرتي مروار رفتتي سفر راجل قبدي مروار رفتي سفر ديبتي لما يو أتغرتني مروار رتغرتي ديبتي تربتاتي سينو يجو achirran mataa kan kee gabaabsatta yoo hajjiin sirraa guyyaa 5-6 sirraa jiraatu taate kaatama godhuu jirtu yoo umraa taate jechuu agartee hojii nama dubbanne hojii umraati yoo gartanii artii achirraa kaate mataa kan kee gabaabsattee yoo gartanii guyyaan hajjii gartanii gadin dhiyaatin mataa kan kee gartee duuba haaddachuu si caala
اللهم ارحم المحلقين رسول ربي دعائك دتنيفي كربين قرانت المحلقين ومقصرين رؤوسهم مقصرين ومحلقين رؤوسهم ربي جلسان فغرتني دوبا متى ثاني غبابستني دبر ربي جلسان غرتني دوب محلقين رؤوسهم ربي جلسان دوبا كرتي متى كان كي غبابسچون غيا ست دياتو غيا حجي yoo kagartee guyyaa kudhanii mataa haddachuu sirraa fedhanii beeyta guyyaa kudhanii sanitti mataan naan biqilu yoo jette murachuu dhumatu sirra jira gabaabsachuu sirra jira jechuu tanteetu murteessa akka tikeeta keetitti murteessa yoo ammoo gartanii waqtii gayaa qabaatte haddachuu irra siif caalaadha achirraa kaatee mataa kan kee haddatteeti firraa fixatta jechuu hojiin hajjii gartanii duuba dabalata xiqqaa qaba malee hanqi kun hojii umraati obboleeyyan islaamaa namni alarraa fagoorraa dhufu bakka garteenni irraa harramutu qophaa'ee fi jira tartiiba gartanii namni fageenarraa dhufu gartanii godhachuu qabu الآفاقي الحاج القادم من خارج حدود الميقات لا بد أن يكون له مقام ومكان الإهرام الزمانية والمكانية وأنجلا تجرى جتشو دوبا بولين كنا namni gartanii duuba hajjii dhufu tartiiba akkanaa kanaani hajjiidhaa gartanii dhufu deema amma fakkeenya ka Ameerikaa dhufu jira ka Austraaliyaa irraa dhufu jira ka Kanaadaa irraa dhufu jira ka South Africa irraa dhufu jira Kenya Ethiopia irraa dhufu jira Afrikaa guutuu irraa dhufu jira warri kun cuftii isaaniitu bakka irraa harramuudhaaf qopheeffametu gartanii duuba isaaniif agartanii qophaa'ee jira jechuu obboleeyyan islaamaa maaliif jennaan namni cuftinuu bakka inni itti irraa harramu rasuulli tolchee jira warra gartee madiinaatii fi zalxulayfaa tolchee jira jechuu warra iraaqii fi zaatu irqiin tolchee jira jechuu warra gartanii najdiitii fi maqaa akkasumatti gartee tolcheefee jira qarnal manaazil warra gartanii akkasuma gartee shaamii fi masri irraa dhufulleen akkasuma gartee rasuulli argitanii kuno tolcheefee jira bakka isaanii warra Itoophiyaa Soomaaliyaa Keeniyaa argitee karaa kanarra dhufullee Yaman irraa dhufullee yalamlam jedhee tolcheefee jira duuba namni cuftinuu bakka gartanii irraa dhufu san yoo inni bakka ihraamaa san gahe ka bahara gubbaa irratti bakka toon itti geessu jira ka gartanii osoo inni qilleensa irra jiru geessu jira asitti dubbiin lama jira duuba yoo xayyaarri sin deemtaniin xayyaara islaamaa ta'e warrilleen bakka irraa harramtan isinii himan annaawunsa isinii godhan isinii beeksisa isinii godhan jechuudha yoo xayyaarri keessan namoota biyya fagoorraa dhuftu ka biyya kuffaaraati irraa dhufte isinii himuu danda'an laakiin eessarraa harramuu dandeenya jecha gaafattanii sheekotii waliin deemtaniif ulamaa waliin deemtan bakki ihraama keenyaa eessaa nuti gartanii karaa kamiin seennaa garagartee warra masriitii qopheeffameeti moo karaa warra madiinaatii qopheeffameeti moo karaa warra najdii warra riyaadii qopheeffameetiin dhufuu jirra moo qilleensi nuti irra ba'uu jirru karaa warra kamii qopheeffameen dhufuu jirra gaafachuutu isinirra jira obboleeyyan islaamaa kanaan agartanii duuba bakka irraa harramanulleen qopheeffamee tartiiba kanaan agartee duuba obboleeyyan islaamaa rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam haqiiqaa agartanii duuba waan lafa jirtu hunda nuu ibsanii jiran islaamaa obboleeyyan islaamaa alaafaqiyyul haajju namni gartanii yoo harramatu obboleeyyan islaamaa duuba tartiiba gartee kanaan harramachuu huccuu gartee qaaliin ta'in huccuu gartanii qiyaasaa ka agartee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee sirraa jaallatu tawaadu'a gartanii namni cuftinuu foormii tokkotti rabbi akka isaan yawmal qiyaamaa yaadatan akka isaan kafanni gartanii kun guyyaa gartanii akhiraa deeman yaadatan akka gartee obboleeyyummaan illee jidduu islaamaatitti gad dhufte san argitee nam cufti yaadatu adii gurraachi uffata tokkicha uffata ra'iisaa fi mar'uusni gartee kaajajuuf kaajajamulleen argitanii uffata tokkitti uffata hikmaa gurguddoo keessa jira wanni huccuun hajjiidhaa gartee ihraama hajjiidhaa rabbiin gartee kana nu godheef hikmaa gurguddoo keessa jira obboleeyyan islaamaa وكذلك أما حجينا قرتني دوبا إخوة الإسلام والإيمان ورّي أما قرتي على رفو بكر حرمو خنق أبجنة ورّي قرتي كيس جرو وام بكا قدمتيف تنرى قم كيس جرو بكا من أساس الرأي حرمي قبا وفدوبا ديبيه بكا نمني برا الرأي حرمو سندقون قبو ورّي أما ملي قرتي سني أتشي رفو اللين بكا سنيوغا الرأي حرم أما فكينيا نتي كينيا دا إثيوبيا دا ورّي يمن يو نتي بحرا قبا جينو bahara gartanii duuba gartee amma deemu bahara guddaa kanarra geenyu yalamlamii walitti qixooyna hogguu yalamlamii walitti qixooynee walitti dhiyaannisan warri gartee xayyaaraa inni manii namani yaadachiisanii daqiiqaa 20-30 dura yaadachiisanii akka namni huccuu hiraamaa jirjiiratee mana haajaa seenee firraa wudu'atee argitee aqalla ishee isaa qulqulluu isaa wudu'a qabu argitanii duuba akka huccuu hiraamaa uffatee ofirraa jirjiirratu warri dirree xayyaararra toffatee deemulleen homaa rakkoon hin jiru insha Allah taala
garuu warri biyya fagoorraa dhuftan huccuu ihraamaatiin gartee lafa fagoo sanirra dhufuun xiqqoo namatti ulfaata hanqa gartanii isin gartee jiddatti dhiyaattanitti koompaasiidhaa fi waan agartee kiiloomeetira keessan isaabbattanii huccuu keessan jirjiirrattanii osoo biran ga'iin agartanii niyyattanii harramachuu irra wayya bira dabruurra namni bira dabre bakka harramatan san itti deebi'uu dirqamaa jiran. duuba xayyaaraan agartee riivaas naa godhi xayyaaraas naa deebisee jechuun illeen xiqqoo gartee waan amma yeroo wajjin deemuu miti namichi paayilotaa si'uun nagahu kanaafuu gartee duratti qophaa'uun dura gartanii barachuun obboleeyyan keenya dirqama amaanaa isinitti haa taatu yoo gartee irra deebi'uu barbaachisallee irra deebina fadaa'ila isiitii fi khayrii isiin qabdullee irra deebina wanni hajjiidhaa maaddaan isii yoo xiqqaate 3-4tti dhumachuu qabdi kanaafuu gartee namni cuftinuu wannan dhaammadhu karaan irra naa gabaabaa namni cuftinuu ollaa isaatiif masjida isaatti galee guruppii gartanii hajjaajotaatii walit dhufee sheekotii bilchaataa sheekotii ilmiidhaan gayaa qabdu ta akka dhugaa yoo dandayame ka ofii hajjii dhuftee barattee beeytu ka ilmii hajjiillee qabdu warra akkasiisanirraa argitee darsii bareedduu gabaabduu gorsa ajaa'ibaa ka agartanii minatti godhan ta agartanii muzdalifaatti godhan ka agartanii ihraamarraa eega harramatanii wanni godhuun hin taane maali kana cufa agartee namni cuftinuu sila agartee gurarra qabatee akka malee bareeda akka warra soddootii keenya hin taaneen adaraa isinit dhaammadha warra soddootii keenyaa tokkotu waan ta'an gaala sadii qabanii jeri cuftinuu gaala sadeen baadiyyaarraa gurguratanii dhufaniiti duuba waan jaan gartee duuba eega kaabaa xawaafanii jaan tokko keessaa dadhabe hogguu 5 gayan tokko dadhabe beeyta aboo abbaa muhammad jeen hii jennaan 5 xawaafne gartaa jeene an laafadde miti qoo gartanii nu boqochiisi jeen yaa gurbaa 7 ja'anii 5 irratti dhaabuu wayitaatiiree jennaani waan jedhe gartee balaan gartee amma gabbaate yaa gurbaa dhagahi jeen umrii teenna jaarsummaa kanaan manguddummaa kanaan yoo qabrii nabi muhammaduu dhaqqabannee 5 xawaafne way nutti haftee jeen abbaa nu teessis jeen abbaa kiyya hay sa gurbaa edaa qabrii nabi muhammadtu as keessa jiraayee jeen kaabaa baanaa baramma fadihan amma gabbaatee saboo isin qaedaa qabrii nabi muhammad tawaafuu jirtanii umar edaa kaabaa rabbiitii miti sa edaa hojiin hojii hajjiitii miti ibaadaa dhibii jirtanii usin jechuun akka aqiidaan illee badde laali akka hojii maatte laali akka wallaalumni nama godhullee laali gaalli sadeen illee biraashuma dabre ta'abiin agas geessullee ka makkaa ka madiinaa ka minaa ka arafaa ka muzdalifaa balaan akkasin nama buute dhukkeen akkasin namarra garagaltillee biraasha dabarte iyaadan billaah yoo toohinni namaa bade qabriin tawaafan obboleeyyan keenya qabriin rasuula rabbii kiiloomeetira 480 jira irraa fageenya madiinaa jira inni gartee huccuma gurraacha kana walitti gartee kaabaa kana garraan bakki rasuulli ciisanuu asumatti fudhatee beekan ilmiitu haganuma ka duraan hin qophooyne ka obboleeyyan islaamaa walidaalika hojiin hajjii akka malee jajjabdu hojiin hajjii ilmiin hajjii akka malee bareedduullee mi'ooytuullee balloollee hojiin umraa gartanii makkuma keessatti dhumata jenne guddoo isaa dubbannee dabarsinee jirra rabbi subhaanahu wa ta'ala duuba waan inni nu laaffise wannitti aanu hojiin hajjiidha jechuudha obboleeyyan islaamaa ka rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala nu laaffise guyyaa gartee 8tu dhufe jechuu amma guyyaan 8 yoomu tarwiyyaa tun agartee waan umraa fixannee jirra irra deddeebi'uun feenu amma guyyaan 8 guyyaa hojii hajjii jalqaban nama lama gartanii duuba namni guyyaa 8 kan agartee hajjii gartee harramatu namichi gartanii tamattu'a godhee fi namichi gartanii duuba morra makkaa ta'ee guyyaa 8 namumaa wajjin gartee harramatee hajjii deemuu fedhu zulhijjaa guyyaa 8 hojii hajjii jalqaba maaliif jennaan namni tamattu'a godhee irra caalaastuu sani jenne nama fagoorraa dhufe ka keenya kanaa ta'u nama makka keessa qubatu gartanii ka akka keessanii garii nama haa ta'u guyyaa gartee 8 san hajjii harramatee labbayka allaahumma hajjatan jee duuba gartee ka'ee huccuu iraamaa isaa uffatee manuma jirurraa jechuu yoo warra makkaa ta'e yoo warra jiddaa ta'e yoo silaa'uu gartee nama hajji dhufee tamattu'aa ta'ellee innillee warra makkaati makkumarraa labbayka allaahumma hajjaa jee niyyatee ka'aa jenne akkuma guyyaa dheengaddaa gartee isa dubbanne wanni bareedaan namni yoo harramachuu deemu waa 3 godhuun bareedaadha jenne sadeen warri gariin 4-5 lakkaawanii sadeen agartanii irra caaltuu taate si'ii gartanii wudu'atee raka'ataynii salaatee argitee salaata waajibaatu ataatu salaata sunnaatu ataatu salaata duubaan harramate irra bareeda jaan qaama dhiqachuun illeen akka malee gartanii duuba si'ii qulqullina qabu
qeensallee ofirraa gabaabsitee rifeensa bobaatiif rifeensa sitiriillee gartanii ofirraa gabaabsitee maal jennaan karaa dheertuu miilayyaataa dhukkeedhaa fi ta'abaa fi waa meeqas mudata if qulqulleessanii deemuun qulqullina irraayii qulqullinni iimaan irraayii jenne kanaafuu duuba gartee if qulqulleessitee qaama kees dhiqattee rakaatayni salaattee wayyaa gartanii ihraama kan keetii lamaan ifirraa gartee uwwifattee ifirraa gartee kaatee ihraama kan keetti buutaa eega waan sadan kana qopheeffatte labbayk allahumma hajja guyyaa kamiiti jen guyyaa 8 zulhijjaa namni akkasii sun duuba gartee guyyaa 8 yoo gartichirraa kaate karaanatti gartanii deemtu gara minaati jechuudha gara minaa hogguu deemtu obboleessa kiyya yaa obboleetti akhiraa dhayxeeta gartanii huduuda minaatii fi argitanii duuba bakka osoo arafaan seenne namiratti hin dhiyaanne huduuda minaa gartee dhayxee bultee zuhriidhaa fi asriidhaa fi argitanii walitti qabda maghribaa fi ishaallee walitti qabda galgala gaafasii gartee tanaan rasuul rabbii sunnaa godhe jechuudha guyyaa kam kun guyyaa 8 makkarraa baatee minaa dhayxee huduuda minaa xarafa minaarra gartanii duuba qubattaa zuhrii fi asrii keechi salaattee maghribaa fi ishaa keechi salaattaa ganama subii salaattee kaatee tammallee zikrii keetii fi ibaadaa kan kee godhaa khutbaa gartee imaamni sii godhu gartanii dhaggeeffattee namiraa qubatte jechuudha. namira jechuun amma masiinitti ijaaramee lafti walitti dhiphattee jirti miliyoonni 5 bakka qubatuun qabu gariin namaa gartee huduuda minaa keessa jira gariin arafaattuchi dabree jira anganii duuba lafti dhiphattee fi guddoo rakkinni jira sun akka feeteefuu qooda kan kee rabbi ni tolcha duuba bakka namiraa jedhan sanitti rasuul rabbi khutbaa godhe sallallahu alaihi wasallam namiraa jechuun eessa jettee wareerini arra masjida itti ijaaramee jira masjida guddaa gartee yoo xiqqaate nama 500 takka fuudhutu argitanii ijaaramee jira jechuun masjidni ni beeytanii duuba masjida sanitti gartanii rasuulli khutbaa godheeti baada zuhur amma arafaat achi dabre laalama baada zuhur arafaat achi dabre wanni ulamaan guddoo walii dhaaman hajjaajota dhaaman akkati gartee guyyaa 9 san zuhura gartee namiratti salaattee argitanii duuba osoo asriilleetti dabalattee achuma jamii gootee kun jamu taqdiim jedhama beekadhumma jamu taqdiim jedhanii nama maqaa isaa wal bira beekachuun barbaachisa jamu taqdiim gootee asriillee ol fudhattee jechuu jamu taqdiim jechuun asrii osoo hin gahin zuhuritti ol fudhachuu jechuudha jamu taqdiim kee gootee achumatti namiratti salaattee khutbaa imaamaa dhaggeeffattee amma sa'a 7 zuhurii fi asrii kee jamii taqdiimaa godhattee salaattee kaate arafaatachi dhangalahuun dirqama arafaa huduuda seenuu kee akka hubattu jedhan ulamaan akka gartanii booda faa dhuftee duubarra haftee dhuftee osoo ati gartanii duuba miliyoonni 3-4 si durachi dabrinaani dhiibamtee karaa dabritu dhabdee amma rakkoo jira karaa dabritu dhabdee isa keessatti hafte minaa keessatti hafte tana ofirraa hubadhu tana ofirraa hubannu obboleeyyan yoo ati gartee minaa keessatti haftee karaa dabritu dhabdee rakkatte dantaa keessiin jedhan duuba omar kan qabdu jechuudha. arafaa ardii arafaa seenuun dirqama jedhan haga danda'ameen inshallah yoo dadhabamee akkaataa taatu dhabde turri kan keellee waan godhe si godhe sana ulamaa bilchaattuu dhugaan rabbi sodaattutti siqxee malli kiyya maali jechuu si barbaachisa duuba kanaafuu ardal arafaa seenuun ba'da zuhur eega gartee jamu taqdiim gootee zuhurii kan keetiif asrii waliin salaattee khutbaa imaamaa dhaggeeffattee arafaatti dhangalata duub ثم أفيضوا حيث أفاض الناس واستغفروا الله كرب جسنتي سيغوتم تو فغرتي غلغلا تشدانغلا تنسر ربين دبته غرا مزدلفات يچودا دوبا اچ دابتا ولتي دعاي كان كي كدته بويچا كان كي بوسه خربين غدان سبحانه وتعالى ملائكه ساغا درگه مال برباده ور غرتي متان ثاني غرتني شمبراي خمتان ثاني غرتي دوكن تيغرغل خاران تننا جچا ادو كن كيستي وادمن مال بربادن جنان يا رب جناك بربادني بر مال جنتك يا ويركني ان غر يا ربي نما خجلني نما دغياني جنان اسو اركني كم يا ربي غدان يا رب سلا اسيهون غلني جتي ملائكه كان الرجهود باسني جتي غرتي نتتافتن سلا وغسن غرتني ربي غدان مال سوداتن تبرا وني سوداتن نجرا ابدك سودات يا ربي وني سانا سغبتو جرني في بدك سوداتن جنان ابدك يا ويركني يا ملائكتي يا ربي ابدك نغر ودو دغياني تتمنني تغرتي كسي سوداتو جران اسو اركني كم تان جنان هل كانوا رفني سلا غياو همانيا تني سومنو ملائكتي ملائكه يا ملائكتي يا ملائكتي يا غرتني دوبا ارانتنا شاهد اسن دابد يا ربي غدان ميبو ربي ورسن كسن هانق ربي ورسني وجنو هاغو يا بليان ربي غدان ملائكه ذاتين شاهد اسن غدده اني غفرت لهم اندلي ثاني اللي ارارمف وانسان صداتن اللي نغا باسف دوبا غرتني دبين ججبدون صحيحه روايان صحيحه وانسين جتو يا بليان اسلاما namni gartanii guyyaa san dhaabbate karabbiin guddaan isaan irra gammulate waan isin kadhattanillee isinii kenna waan isin sodaattanillee nagaa isin baas nama isin kadhattaniifillee manguddummaa keessan qeebale agam sadii waan kadhattan isinii kenna waan sodaattan nagaa isin baas
nama singarteena kadhattan kabiyya jiru eekaan amni walid dhaammataami aboo hajjiitti du'aayinaa godh yaa rabbi beluu keenya naa fayyis yaa rabbi beluu ilman qabu ilma naa kenniif kaati kadhatteef san manguddummaa ate nagaafatteef illee namicha keetiif illee kennee ja rabbiin waliman shafaatum akkasidha rabbiin guddan sun taala warra san rabbiin haa godhu kanaaf kenna guyyaa akkasiisan agartee guyyaa jajjabduudha arafaa dhaabbataa oollee agartee akkasitti duuba guyyaa gartanii sagaliisan akkasii gartee achirraa gartee rabbiin guddaan quraanatti dubbate san achirraa gartee hanqa aduun seentu achi turree achirraa gartee gara muzdalifaa gadhangala'uun arkaana hajjii keessaa ka rasuuli rabbi alayhi salaam alhajju arafaa jedhan santu gartanii duuba dhufee jira jechuu obboleeyyan islaama akkasuma gartanii duuba eega gartanii achirraa kaanee dhangalaanee muzdalifaatti gad dhufnee muzdalifaa gartanii bullee agartanii maghribaa fi ishaa ammoo muzdalifaatti salaatutu laazima jechuu hatta yoo maghribni sirraa ta'akhira ta'ellee ta'akhirummaa isaa qalbuma qabattee ifirraa gartanii duuba ardii muzdalifaa gad dhuftee akka rasuul rabbi alayhi salaam godhan sanitti achirraa gartanii duuba haqiiqaa tan agartee qopheessine obboleeyyan islaama yoo muzdalifaa dhufte agartanii maghriba keetiif ishaa kee jamii godhatte dib jettee rafta salaatul leeliin illee jirtu jaan kansan يعني رسول ربي عليه السلام صلاة الليل اللي صلاة نجا صلوات الله وسلامه عليه مال جنان قويا أبتاه ولا نيجا قويا دين قدات دي مجرني خنافو قرتي الكن صلاة قرتين صلاة نسوبي كاني قبل جاي سني صلاة نيت وقصان قرتي كاني مشعر الحرام جاني خربين قدان واذكروا الله عند المشعر الحرام قرتي ربي كيسم مشعر الحرام برد غارا قرتي مولتا ذكر ربي تنبيك مسم برتي ربي كيسم قرتي يادت داجين أجل أبتي رسول ربي عليه السلام ذكري دا دعائي دا قرآن استغفار توبة رجاء كجيلا كنانا قرتي هنقادون دالت شوفتي أولبات هنقادون انباني أتي كي قرتي غرام دبرا غرد أخا دربنا ديم رسول ربي صلى الله عليه وسلم بكتا نتوني دبچون بريدا دا نمني قرتي من قدوتا يكاديرا خدوبرتي نمني قرتني ركتان دباني هل كان سنو قرتي كنمني مزدلفة بلوسان هنقا ساجها أچو مچيسي ساجها بودا مدنايتين دوبتي خير قرتي أخا دربچو هل كان سن ديموني دنداج چاجر رخصان رسول ربي عليه السلام أكسا يمي يچو يركين دوبا muzdalifaa gartanii akkasit dhufnee bullee akkuma jenne gartanii duuba halkan keenya gartee chikaanee subii salaannee dabrinee rasuul rabbi alayhi salaam mashaar al-haram bira dhaabbatee akkasit du'aa godhata warra dadhabaa halkan edaa ergee jechuu midnaayitiin duubatti ergee osoo aduun hin baane huu darbatan homaan qabu jaan warri gariin immoo aga aduun baatu eeganii ha darbatanii jaan ba'ada gartanii salaata subhii eega aduun baate o takkiyaa osoo aduun hin bahin jidduu tana darbatanii rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam hanqa gartee arra silaa zahmaa jira miliyoonni shanii osoo inni waliin yaa'u sa'a 3 sa'a 4 sittaati homaan qabu jechuu darbannaan guyyaa irraa boolla tokkicha jechuu maqaan isaallee jamratul aqabaa jedhama obboleeyyan islaamaa jamratul aqabaa guyyaan irraa guyyaa kam guyyaa 10 beekadham guyyaa 8 qabnee hojii guyyaa 9 hojii guyyaa 10 hojii guyyaa 11 itti oofuu deemna har'a guyyaan guyyaa 10 guyyaa hojiin hajjii afran dhumattu a'maalul hajji hojiin hajjii afran khaysiin keessa irra guddaan hojiin hajjii dhumattu guyyaa 10 har'aati tokkoffaan duraa hojiin hajjii ati guyyaa 10 kanattiin jalqabdu eega muzdalifaa dhangalaatanii gad dhuftan dhagaa darbattan jamratul aqabatul kubraa jedhanii jamraa gartanii guddaa boolla ka gara makkaatti aanu kana dhakaa torba callaa eda muzdalifaa fudhattee jirta dhakaa torban kan kee fudhattee akkasi gartee bismillaahi allahu akbar jettee darbatta keessa buusuun dirqama gartanii duuba hubachuu barbaachisaadha jechuu eega sana darbattee kaatee amma tokko gartanii duuba lammaffaa mataa kee haddatta sadaffaa argitanii duuba qaama kan kee huccuu tantee firraa gartanii jirjiirta afraffaan akkasuma gartee fidiyaa tante yoo tamattu'a qabaatteef yoo fidiyaan sirri jiraatte ni qalta jechuudha duuba sadeen kanaaf afran kana keessa ka'ati feete dura buuftee ka feete booda hambisuu dandeessa rakkoon tokkollee hin jiru jechuudha a'maala gartanii guyyaa ashiraa kuni bareedaadha jaallatamaadha aduu eegasiin gartee akkana baatee qabanii hanqa gartee subii boodaatti qabanii hanqa aduun baatutti darbachuun akka malee jaallatamaadha ulamaan islaama mataa kan kee akkuma dheengaddasiin jenne sana ka umraa irraa hambifatte kaan arra haaddatta allahumma arhamil muhalliqiina rasuulli guyyaa san kadhate sun akka malee gartanii duuba barbaachisaadha nama qeensan gartee qabu yoo taate ni qorattaa huccuu tantee ni jirjiirattaa qaama kan kee ni dhiqattaa loojina kan kee ni dhaytaa amma shanaffaa gartee arkaana hajjii ta'e irraa boodaa ta'e irraa duuba maayyiin gartanii xawaafa kaabaati jechuudha xawaaful ifaadaa jedhama xawaafni sadii jennee guyyaa dheengaddaa dubbanne xawaaful quduumii fi argitee xawaafa hajjii kaanii fi eegasii xawaafal ifaadaa xawaafal ifaadaa duubaa wanni jiru sadaffaani xawaafa gartanii widaa'a jedhanii kadhaammannaati saniin agartanii duuba akkasitti hiikkannaan kan kee walisii guutamti
kanaafu guyyaa dheengaddaa waan jenne namni hajji irra jiru guyyaanii hiikkannaa kaamila hiikkataa yoo xawaafa gartanii ifaadaa itti dabalate makka dhufe jechuudha. yoo ammoo gartee xawaafa gartanii dhufee ittiin dabalatin namni gartanii dubartiin isa bira jirtu wanni biraa cufti isa hayyamamee jira. shittoon dheengadda sidhawwan hayyamamee jira. qeensa qorachuun hayyamamee jira. nikaasii godhanii yookiin talafuuchuun yookiin sheeka taatu nikaa namaa godhuun akkasuma gartanii duuba mataa kan kee haguuggachuun akkasuma gartanii duuba qaama kee dhiqachuun akkasuma gartanii huccuu hodhaa qabu uffachuun si hayyamamee jira. yoo nama dubartiin bira jirtu taate hanqadha ittee kaabaa xawaaftu hiikkannaa gabaabaa hiikkatte sinjaan hiikkannaa duraati malee hiikkannaa lammataan hiikkannee intalatti hin dhiyaatin sinjaan yoo agartanii intalli si bira hin jirre ammoo argitee hiikkannaan kan keessilaa isiin sanuma ammoo kaabaa xawaaftee deebi'uuni hiikkannaa guutuu hiikkattee jirte jechuudha tamma warra makkaati. guyyaa 11tiif guyyaa 12 guyyaa 13 dhakaan ati darbattu siifirii jirtu darbataa jirta jechuudha. Takkallee gartee duuba rakkoo takkallee hin qabdu jechuudha obboleeyyan islaamaa. idan a'maalu ayyaami tashriiq tunuu hafe sunillee agartee duuba dhakaa darbannaa guyyaa 11 12 13 zuhriin duuba ta'uu qaba. kalee guyyaa gaafii gartee darsii guddoo keessatti gartee uummanni nu gaafate waan jaan ammaan tana guruuppiin irra jirtu rakkina nama hunda harkaa qabu dhaggeeffadhu. guruuppiin ajensii hajjii nu geessitu rakkina nurratti uumuu jirti jaan warri gartee eksperiaansii guddoo qabu maal jaan ganama sa'aa 4 irraa bakka sa'aa 5 6 darbachuu qabdanii maaliif jennaan namni miliyoona haganaa gartanii proogiraama godhan malee yoo hogguu tokkichaa ofirraa jigatee dhaqe nama miidhamu hedduu jira nama dhukkubsate ka du'u jira kanaafuu ganama darbachuu qabdannuun jaani akkam taanaa noo jettaan. maaliif jennaan darbannaan rasuul rabbii guyyaa 11tiif 12 13 darbate ba'da dhuhr darbannaan guyyaa 10 kaleessa ba'da subh kanaafuu gartanii akkaataa rabbi alayhi salatu wassalaam khuduu anni manaasikakum kunoo hojiin hajjii ka rabbiin kenne kana akkanuma narraa fudhadhaa jee yoo guruuppiin dhuftee gartee sa'aatii 5 fi sa'aatii 6 darbadhaa siin jette duuba gartee godhuun qabdu akkam taanaree mukhaalafaatti si katabanii ati nama gartee naman dhageenya jedhanii komiteetti si dabarsanii duuba rakkina guddaa si mudata akkamii jennaan anamma ofumaa kiyyaa waatti dabaleef warra akkas na gaafate san mala xiqqoo tokkolitti dabaleef maalin jeen seeta yoo malli tun sii taatatillee ni fudhatta tun mala tiyyan siin jee beekadhu kitaaba miti. maalin jee yoo isaan sa'aatii 4 fi sa'aatii 5tti gartee isin taaban isin hayyee jaati baandiraa keessan qabaddaa guruuppii keessaniin dabra gama juusa bitaddaa gama kaanii gartanii furuuta bitaddaa gama kaanillee keekiitti dabaladdaa karaa naannoo ittuu gartee qabbanee fataasuutuma deema. isinii gartee karaa kana ol deemuu jiru zuhriin azaanamaa beekadhu masjiduma tokko gorii zuhrii keessa laati eegasii dhakaa kee darbadhu warra illee didin darbillee zuhrii booda sii taate jechuudha. laakiin agartee yoo sirrii tanatti dalagatin sunna rasuulaa si jalaa miliqaa yoo rakkinni guddaan jiraachuu gartee immoo laa yukallifullahu nafsan illaa wus'ahaa si ammoo dheebuu gartee hajjii kaamila guutamuu barbaaddattu akka gartee si laaftu qofa barbaaduun hin taatu jechuudha. maaliif jennaan jazaan hajjii tanaa jannata jechaa rasuul rabbiin nu dhaame sallallahu alaihi wasallam. idan ikhwata al-islaamii wal iimaan ta'irraa boodaa yoo ati guyyaa 13 kan agartanii dandeessee guutattellee fabihaa wa ni'mat sin jaa rabbiin waman ta'ajjala namni gartee guyyaa 2 darbatee sadaffaa eeguu dadhabe yookiin aggada itti jira yookaan meeshaa jalaa baduu jira yookaan warra gaalaatii warra re'eetii warra looniitii horii jalaa faca'uu jira horii gartanii dirree dhiisee gammoojjii dhiisee bira dhufe nama jarjaruu jira jechuu gartee namni akka tokkoo miti xabiyaan namaa kanaafuu yoo jarjarri akkasii harkaasi qabaatte guyyaa 2 darbannaan ka guyyaa sadaffaa kan guyyaa lammaffaa kan irratti fixadhu ala barakatillaa dabri jeen gartee waman ta'akhkhara fala isma alayhi yaani waakhara fala isma alayhi liman ittaqa rabbiin guddaan namni rabbi sodaate ammoo guyyaa 3 kan guuttate irra bareedaadha rabbiin garte yoo jarjarar kaase qabaatte guyyaa 2 callaa darbatte biraa deemuu dandeessa warri garii waan guyyaa sadaffaallee ta guyyaa lammaffaa sanitti gad deebisi darbadhu jaanduuba guyyaa radhakaa 21 darbachuu qabdanii beeyta torbatti boolla kana torballee boolla kanatti torballee boolla kanatti darbatta guyyatti gartanii duuba meeqa taate 20 gartee tokko taati guyyaa 3 gartee boolla 3 darbatan hagamtaate dhakaa 70 fagastaati lakkaawwadhu ka gaariitti duuba obboleeyyan kennaa namni gariin gaafii lallaaftu takkallee ni gaafata bakka tanatti dhakaan nuti muzdalifaa walitti qabannee fi kan nuti keesha qabannee dabarre cuftiin nurkaa facaatee badde amma numaa dhaqee dhakaa darbachuu boolla bira gahee jee dhakaa dhabne kauma namni achi gannaqee fudhanna moo akkam taanaa jaan guurra dhoomaa miti rabbi jira inshaAllah guurra dhoomaa rakkoon hin jiru dhakaa achirraa guurradhaa bakka tanaa fudhadhaa shariin siin hin jenne dhakaa guurradhuudha akkuma darbi jaan lakin gartee kan namni facaasen achumaa guurradhan jiini hanqa taateefuu karumarraa guurrataa deemuun bareedaadha tayyib وكذلك إخوة الإسلام والإيمان
wanni gartee barbaachisaan hubachuu nu barbaachisu guyyaa 13 kana yoo fixanne eega san booda gartee xawaafal widaa'i jenne dhaammannaa gartee hajjii bira dhufna san dura gartee wanni an jaaladhu umraan arkaana meeqa qabdi hajjiin illee arkaana meeqa qabdi utubaa jechuu wanni beekuu qabdan namni umraa seenee umraa dalagate hajji eeggatu arkaanni gartee dura isarra barbaadamu ta dura labbayka allahumma umraa jechuun arkaana jechuu qabda yoo nama duudaa arraba dubbanne taate malee lammaffaan yoo dhuftee kaabaa gartu labbayka allahumma labbayka dhaabdee طواف غرتنين افتي سنتي اللهم زد هذا البيت شرفا وكرما اللهم زده يا ارحم الراحمين تعظيما وعلانية وحفظا وامان يا رب زد شرفا من طافها يا ارحم الراحمين زد شرفا تقبل حجر الاسود جتي ربي كان كي كعبه فكدته نما كعبه طواف اللي ربي كدته ايغسي غرتي طواف كان كي جل قبيتين اركان غرتي عمراتي جاندوبا صدفان سعيدا بين الصفا والمروان سعيدا تني غرتني دوبا ورغري واجبات العمره جدي ورغرين اللي ولمانو واجباتها في اركان سيتي جاندوبا كنافو إحرام حرمتشون اللي ميقاتا بك غرتي غويا دورا دبان را حرمتشون اللي واجبات عمراتي جان تكي حج اللي نسنتي جچو اكاسوما غرتني غبابسچون تكي متا حدچون اللي واجب عمره سنتي جان دوبا اركان حج امله نيتني حرمتشو اكاسوما عرفه دابچو اكاسوما طواف غرتني طواف الافاضه الرادوبا اللي طوافو اكاسوما بين الصفا والمروه اللي چهون برباچسا كنا نمي ورا وان كان irraan fiidhaan bira dabre akkam tahaa gaafii dhiyaatam namni waan kana irraan fiidhiisee bira dabre waan amma dubbanne kana arkaana isiidha akkam tahaa jennaan hajjiin isaa hin taatu hanqa gartee waan san bakka buusutti jechuu eegasii walaa shay'a minhaa muqayyad biwaqtin yafuutu illa alwuquufa bi'arafa waan amma si dubbanne kana wani nama dabraa arafaa dhaabbachuu callaa nama dabraa kaan itti deebi'uu dandeessa jechuu waqaasatan ihraamnillee nama dabraa gaamaal jennaan namni xayyaaraan dhufu argitanii xayyaara fudhatee ammallee jidda deebi'achirraa harramuu jechuun dubbii jajjabduudha jecha maaliif jennaan hojiin hajjiitu taa'ee sin eeggatu kanaafuu gartee waajibaanni hajjiillee ihraama gartee miiqaatarraa arafaa gartee dhaabbachuu osoo halkanillee taatee dhaqqabadhu arafaa dhaabbachuu yoo namni guyyaa 9 arafaa dhaabbatee si jalaa fixatee dabre akkuma taatee xayyaarri si tursiisee gartee halkan dhufte jiddubarraa daayirektii isa dabarta duubaat labbayka allahumma hajjan jedhi arafaa kan kee dhaqqabadhu haga fajriin guyyaa 10 sitti hin baane dura arafaa halkanillee taatu keessa barbaachisaa muzdalifaa buluun illee akkasuma gartee waajibaata isiitirraa dhakaa darbachuun illee ammallee gartee minaa buluun halkan 13 12 11 san namni makka bulee gariin dhufee dhakaa darbata mamnuu dhowwaadha minaa bultee dhakaa darbachuun dirqama waajiba hajjiiti jechuu buleen keen mataa gabaabsuunii fi dhakaa darbachuunii fi dhaammannaa boodaa xawaafuun barbaachisaadha buleen islaamaa namni gartanii waan kana gartee irraanfate ka waajiba amma dubban arkaana miti beet waajiba gartee waajibaata hajjiitiif waajibaata umraa kana irraanfatee bira dabre re'ee qalii kafalii jaaniin re'ee qalee kafaluudha isa barbaachisaa jechuu ومن محظورات الإحرام waan namni harramate eeggachuu qaburraa obboleeyyan islaamaa qooda gartanii dhiira qofarratti gartee dirqamaa jira qooda dubartii qofarratti dirqamaati jira jechuudha obboleeyyan islaamaa qooda kanarraa rifeensa gartanii qaama ofiitirraa fuuchuun dhowwaadha keessallee haa ta'u qaama keerraa bakka fedhellee haa ta'u rifeensa ofirraa fuuchuun dhowwaadha mahzuuraata ihraamaa jedhan ihraama eega seentee waan dhowwamee ati eeggachuu qabdu jechuudha akkasuma gartee qeensa ofirraa gartanii kutuun dhowwaadha yoo qeensa si buqqa'ee firraa gartee ofumaa tarsa'eerraa kuttefaa malee ofiiteetii qeensa ciruun dhowwaadha jechuudha akkasuma shittoo gartanii dibachuun dhowwaadha saabuuna gartee urgoytullee akkasuma dibachuun yookiin dhiqachuuniin dhowwaadha jechuudha akkasuma gartee dubartii namni wajjiniin jiru haadha manaa isaa gartee waan qunnamtiitii fi waan agartee wajji jireenyaa tapha haasawa gartee qunnamtii haasawuun dhowwaadha jechuudha haasa'u mallee haa ta'u dubartiin illee akkasuma quffaaza harkaa yookiin gwaantii harkaa uffachuun dhowwaadha akkasuma gartee duuba niqaaba gartee fuulatti hidhatanillee dhowwaadha wakadhalika ammallee wani dhowwaa taatee bineensa adamsachuu bineensa andoolachuun dhowwaadha jechuu akkasuma gartee nikaa namaa hidhuu fi nikaa namni si hidhuu namuma tokko si dhufee boon tala kiyya beektaa akkanaa jedhee maal jedhee waan san seenee nikaasii godhee qeebaltu lakkiin jirtu waan akkasii wanni qeebaltu akkallee jirtu jechuudha yoo rabbi si hambise baadal hajji inshaallah duuba saniin duubatti eegasii wanni gartanii qismi yahrumu ala dhukuuri duuna alinaas dhiira irrattillee wanni dabalata haraama ta'u huccuu hodhaa qabu uffachuu
dubartiin uccoodhaa qabu ka gaarii uffachuu dandeessi kadhalika taghtiyatu ar-ras bimalasikin kal amama dhiirri gartanii duuba akka amaamataa akka kuufiyyaallee mataa haguuggachuun isaaf dhoowwaadha dubartiidhallee hayyama jechuu ammoo shaantaa isaa yoo mataan rabbaate dhoowwaan qabu jaantila yoo gartanii ofirraa qabaatee gartee xilaa gartanii qabbaneessituu gaaddisaa yoo ofirraa qabaatelleen dhoowwaan qabdu jechuu eegasii namni waan kana hunda gartee waan silaa eeggadhu siin jedhan 11 tana eeggachuu dadhabdee waa takkaan balleessite argitanii duuba yoo wallaalumaan taatee fi yoo gartanii beekaa taate dirqamaan taate falaa shay'a alayhi jedhan illaa qatl as-sayd yoo ajjeefte malee bineensa yoo ajjeefte fa alayhi al-fidyatu mutlaqan re'ee tokko baasuu qabda yookiin akka rabbiin quraana dubbatetti wanni ajjeeftee adamsatte sun yoo warabboo ta'e loon gahaa loon kafaluu qabda yoo qellejjee fi korophoo yookiin bosona gartanii mukaa ta'e re'eedhaa fi hoolaadha kafaluu qabda jechuudha kanaafuu eegas booda waan babbareedduu rabbi jaallatutti daddabalachuun ka hojii hajjiin ta'in akka ziyaaraa masjida rasuulaa dhufuufaa sallallahu alaihi wasallam akka qabrii shuhadootaa gartanii dhufanii ziyaaruufaa ziyaaraa masjida rasuulaatiif makkarraa kaanii dhufuun ni jira laakiin qabrii ziyaaruu fi bakka tokkorraallee kaatee niyyachuun sirra hin jiru bakka tokkorraa kaatee qabrii ziyaaraaf walaa qabrii rasuulaa walaa qabrii hamzaa hin taatu masjida rasuulaatiin ziyaarettee makkarraa kaatee dhuftee eega masjida geesse ammoo qabrii ziyaaraan ni ta'a jechuudha waan qabdu kanaafuu wanni barbaachisaan obboleeyyan islaamaa namni qabrii bira dhufe warra saniif du'aa kadhachuu qaba wanni qabrii rasuulaa kadhatan walaa qabrii gartanii hamzaa walaa qabrii umarii waa abubakar kadhatan hin jirtu akkasuma obboleeyyan masjida rasuula rabbii ol seenan du'aa kadhatanii a'uudhu billahi samii al-aliim min ash-shaytaan ar-rajiim alhamdulillahi rabbil aalamiin as-salaatu was-salaamu ala rasuulillah allahumma inni as'aluka min fadlika al-'aziim rabbii kan kee gartee kadhattee du'aa مسجدان سينن تجرى دعاء سن كدته اكسمت غرتني دوبا اعوذ بالله العظيم ووجه الكريم وسلطان القديم من الشيطان الرجيم جته كدتا سنين غرتني مسجد سينني اللهم افتح لي ابواب رحمتك جته دعاء دا غرتني كدته ميلك مرغا مسجد رسول الله دور سنسفتا دور دايته قبري دايتو ركعتين قبلات غرغلته صلاته ايغچ ركعته زياره الرسول صلى الله عليه وسلم السلام عليك يا رسول الله جته دايته زيارتا ايغچ السلام عليك يا صاحب رسول الله جته ابو بكر دبرتا السلام عليك يا ابا بكر وعمر ايغسي دبرتا اچمان دعاء جرا غوته دبرته قبري غرتني صحابه برات اچ دبرتا بقي الغرقت جلني achi deemte ziyaaraa goota jechu sadiin boodatti obboleeyyan islaamaa bakki biraa bakki guddoo deeman hin jirtu yoo qabrii shohorra uhud deemanii ziyaaraa godhanii eegasii gartee dhayte ammallee masjida gartee qubaatti rakaatayni salaatelle rasuul rabbi alayhi salatu wassalam la yaqsudu hadha almasjid ahadun nam tokko masjida gartee qubaa kana gartee niyyatee manaan bahu yoo niyyatee manaa bahee dhufee rakaatayni itti salaate masjida qubaa umraa kaamila rabbi katabaa fedha rasuul rabbi alayhi salatu wassalam masjida qubaa lan argitee masjida qubaa ka madiinaa jiru daqiiquma 30 miilaanillee amma taaksiitu si geessa niyyattee yoo ati rakaatayni masjida qubaatti salaatettee niyyattee loojina keetii baate rabbiin ajrii umraa kaamila si kataba jaa rasuul rabbi alayhi salaam guyyaa sabti cufa rasuul rabbi alayhi salaam achi dhaqanii tagartee ziyaaraa godhan masjida san masjida taariikhaati obboleeyyan islaamaa kanaafuu gartee duuba rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tawfiiqaa fi barakaadhaan nu haa millatu warra gartee amatuu hajjii fi umraadhaan ka jazaan isii jannataa hajjii gartee guutamtuu kaamilaa bareedduu tanaa waliin dhufu rabbiin nu haa godhu insha Allah tabaaraka wa ta'aalaa kayfiyyaa tana hojii gartee barbaachisaa taateen akkaataa isii gartee itti uffataniif akkaataa isii itti deemaniin obboleeyyan islaamaa barumsaa fi bilchinaan iimaanaa fi yaqiinaan rabbii keenyatti garteechi deemna akkuma gartee rabbiin guddaa yawmal qiyaamaa gartee lallabbii warra inni itti lallabee yaamee san jazaa isaanii jannataan deebisutti jazaa teessan rabbiin jannataan isinii haa deebi'u warra hajjii deeminsaafillee dheebuu qabu rabbiin isaanii halaaffisu karaallee rizqiillee horiillee ka waraqaan irraa hidhamtellee waraqaa isaanii rabbi halaaffisuu fi isin hundaa'uu gartee dubartii mahrama dhabdellee rabbi mahrama kennee fi jaarsa saaliyaa kennee fi obboleessa qajeelchee fi haadha manguddittiillee ilma sii qajeelchee fi rabbiin hajjiidhaan gartee isin geessee ganda ofiitti isin haa yaamu jecha rasuula rabbiitiin isinii xumura namni sadii keessummaa rabbiiti yaa rasuul rabbi alayhi salaam namni sadii keessummaa rabbiiti aboo rabbi keessummaa ofii isin haa godhatu rabbi gartee keessummaa kabajamtuu rabbii fi isin keessummeeffatu nama isin rabbiif keessummaadha rabbi isin haa godhu rabbiin keessummummaadha gartee isa rabbi isin haa godhu sadeen sun maali yoonaan jettan alhaajju namichi gartee hajjiif manaa bahe keessummaa rabbiiti namichi umraadhaaf manaa bahe keessummaa rabbiiti khaasatan umraan ramadaana keessa hajji rasuula rabbiitii waliin godhaniin wal fakkaatti rasuul rabbi alayhi salaam nabi muhammadin harkattee hajjii waliin godhuu silaan dandeessu umraa ramadaana keessatti jabaadhu jaan rabbiin hajjii nabi muhammadin waliin goote sanitti si hisaaba jaan agarte
صدفان أبوليان كين نما في سبيل الله دين ربي والقبوف لا إله إلا الله نصرف من أبيه كيسما ربي قداتي هنك أدي بياني قال نتيجان لك كيسما ألفاتو خبجمتو أدباف علمي لا يكينا توحيدا توكلا ديمتي ربي رتول في ناركتي جنة بتتي دي بتسر ربي نهاقلو هذا وبالله التوفيق وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أستاذ كنا شيخ علي جمّا جزاهم الله خيرا بارك الله فيهم متدري أكات سرنا هجف أمرا جتو الأنبرنو تجمع بريدو نوف كنانيف جزاهم الله خيرا رب مريساني نو هاد إيرسو أكما بيكمو أغسط ديقدامي ساقلي كما لما قلني شانيت واشنجتين ديسيت تابلي بورا مسلم توتا أورمو ساقنتا صدق أكتو كما في دعوة هو أتا إيجا جرا ساقنتا كان رات حيوني بيكتون أولمون أدى أدى أرغمودان غرصاف دام ساقما ببلچاتا هدو دبرساني جرو ergaawwan kana walitti qindeeffannee kutaa tokkoffaadhaan qabannee saniif dhiyaannee jirra. Sagantaa kan akka armaan gaditti teeknishaan keen obboleessi keen Abul Khair qindeessee nuuf dhiyeessaa turtiin keessan nufaan haa ta'u. Tokko haa taanu muslimni tokkummaa yoo gamtoomanii galma keenya maafachaa biyyaa gargaartaa godhee ما فجأة بيا ختمه تكمان ويا dhaabbanni bu'uuraa muslimtoota Oromoo Waashingteen DC sagantaa sadaqaaf tokkummaaf da'awaa ho'atee Ogosti 29 hagayya 24 Zulqiida 15 1436 guyyaa sanbataa sagantaa ho'aa dhaabbattoota islaamaa adda addaa hirmaachisee iddoo ijoollee hamma haawwotaaf maanguddoota dargaggeeyyii hirmaachisee ulamoonni kan keessaa qooda fudhanitti quraana rabbiitiin dargaggoo aadam leensatiin sagantaan banamuudhaan kan jalqabame ta'uu beekamee jira. Sagantaan banamuudhaan kan jalqabe yaadannoowwan adda addaa kan keessatti dhageessisaa turanidha. Koreen yakkamaa miti. Koreen yakkamaa miti. Koomicha uummataa ta'u. Koomicha uummataa ta'u. Koreen yakkaa miti. Komite unatana يتكسسنا ونيانا كهيمة من نوي جزاك الله. ittaansuudhaan waltajjicha kan gaggeessaa turan Abdurrahman Kooma fi obbolees Ahmed Abdulaziz yommuu ta'an sagantichi quraanaan eegi baname booda pirezidaantiin dhaabbatichaa obbo Muhammadin Seenee keessummoota hirmaataniif ergaa baga nagaan dhuftanii ibsuudhaan kaayyoo dhaabbatichaa kan ibsanii fi korrii tokkoffaa dhaaba bu'uurtoota Oromoo Waashingteen kun fedhii rabbiitiin jabaataa kan itti fufu ibsuudhaan hawaasni argame kora kana akka qalbii tokkoon hordof waamicha taasisuun waltajjii gubbaa buhaniiru haasawa pirezidaantichaa akka armaan gadiitiin isiniif dhiyeessina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Warra kora kana qopheessee bakka bu'ee abboota hawwoota obbolawwan kennaaf dhiirota dubartoota akkasumas dargaggootaaf shamarran maraanuu baga nagahaa nu dhuftan isin jedha. Hirmaanni keessaniif galatoomaa ulfaadha. Uummatni musliimaa Waashingtaniif naannawaa isiitiif dabalataa waan jiruuf akkuma musliimtoota isteetota biraatiif waggaatti kora barnoota amantii isaa ittiin gabbisu qabaatu qaba jennee amanna. Abdii rabbiitiin hirmaanni keessanillee yoo itti dabalame. Korri yeroo dheeraa haga jalqabne kun bara baraan nu deddeebi'aa jennee hawwina. Nu bira dhaabbadhaa, jabaadhaa, nu jajjabeessa. Yoo gargaarsi keessa hin jiraatin wanni nu addatti goonuu hin jiru. Kaayyoo bu'uura musliimtoota Oromoo keessa tokko
imaammataa fi barnoota amantii islaamaa babal'isuudha akkasumas humna qabnuun tajaajila amantiif hawaasummaa miseensootaa fi uummata gumaasuudha. Kaayyoon kana hundee taasifnee kun har'a isin waamne keessummootaaf miseensota kennaa jireenyi ilma namaa yoo imaanaan guutame tola. Imaanni itti cimsa amantii irraa dhufa. Amantiin ammoo yoo beekumsa ijaaramte hidda jabeeffata. Beekumsa barbaachisaa kan akka wajjin argannu hayyoota afeerre. Koora kana qopheessinee irra milkaa'aa isinii jenna. Dhaabni bu'uura musliimtota Oromoo aspiraannee dabree musliimota biyya keessatti miidhaman filee yoomuu sagalee tumsa dhageessisa. Hoogganata koree faallaa barbaadu musliimota irratti murtiin mootummaan Itoophiyaa dabarse guutuutti balaaleffannaa cunqursaa hordoftoota amantii irraa geeffamaa jirullee ni abaara. Rakkinna isaanii rakkina kenna. Isaan nuuf jedhee hidhatan saniif maatii isaanii yaadatuun itti gaafatamummaa nu maraata. Biyya jiru keessatti sagaleen tumsa dhageessisuu maatiilee isaanii gargaaruun dagatamuu hin qabu. Keessummoota kabajamoo irra deebi'ee baga nagahaan nu dhuftan jecha qalbii takkaan akka sagantaa guutuu hordoftan isin afeerra. Sagantaan itti aansuudhaan haasawa hirmaattota waltajjii hawwatee ture. Maanguddoon tokko seenaa nama tokko waggoota dheeraa bu'aa bayii hedduu kan amantiirraa fagaatanii bareedina amantiin ala barbaada turan booda dhumaarratti gama amantii isaaniitti kan deebi'an seenaa mataa isaanii ofii isaaniitiin kan waltajjii gubbatti dhaabbatanii seenessaa turan seenaa ofii isaanii kan ture Sheek Ismaa'eel Kormee hirmaattota waltajjii kan dinqisiisee fi haasawa cimaa taasisuudhaan haasawa isaaniidhaaf haamileen takbiiraa kan godhaa turanii fi harka tumaa turaniiru. Maanguddoon Ismaa'eel Kormee mee maal dubbatan turtiin keessan nufaan haa ta'u. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Amma ba'd أولا وفينا كنتني سندورة لابد نجاش نجاوشوكي يا في ربين غلطهم تعال برسافي لما تاولنا نجتوا بربادو story أو كان تاريخا immigranti أو refugee Oromo top kan Amerikaani keessa jiru itti barbaada. Kanas wanni gochuu barbaadeefi dadhabbii nama kanaa yookaan ammoo hojii isaa keessatti jiruu isaa keessatti waan argate ittiin hooruudhaaf isinitti himuu osoo hin ta'in nama kanaaf akka du'aa'ii gootaniif yaada kana isinitti himuu barbaada. Refugee Muslima Oromoo Ameerikaanii keessaa kan awwalan kan jalqabu waggaa 45 akkas inta adijeen isaa يبي أختم يا أبو كسر أختم الشان كسنتها بيكنا قوته جرويسا برموت أنجلك أكا إسلامات الدين جرويسا كنجلك به أكا أورمو تقوتي كنجلك به أكا نما سوي جوكا تقوتي كنجلك به نامين يكون يمو family inni keessaa dhufee ummanni inni keessaa dhufee ummata islaamaa kan diini isaanii irra sekondii tokko daqiiqaa tokko breaking fudhannee warra rabbii isaanii sodaatanii halkanii guyyaa rabbii isaanii abbadaa
jiraatan faamilii akka namni kun nama akkasii ammoo nama akka isaanii ta'uu hin dandeenye dhufee biyyan Ameerikaanii ta'uu barbaade osoo Ameerikaanii ta'een dura Itoophiyaa ture namichi kunis akkuma beekan egaa Oromoo fi Itoophiyaa xiqqoo addaan baafneetiin ilaaluun nurra jira. Maaliif kaalchariidhaan jechuu kiyyaan Oromoo Itoophiyaa keessaa baasuu kiyyaan kaalchariidhaanii yeroo namni kun Itoophiyaa ture akka nama Itoophiyaa tokko kan akka nama afaan isaanii yoo ittiin fayyadamee የሰለጠነ ኢትዮጵያዊ ተውዳፊ ተታፈኝን እንጎድን ቱሬ እስላሙማ ረቲ አበተ ተኮፍደኝ ቢየከለለ ፈ ኮርስ ሮሰን ነምንስ ባየን ቱሬ ኡመንማ እስላማቱ ከነመ ቢየከነተ ያከነተ አርጊተን ኩኒ وقاف كما ترى كسنتر واشنطن كيسا مسجد تقود وتتره إن اللي كورا أمباسادورات آبامي ورا أسكيسة يتنين بيتن تها إسلاميك سنتر سدواتره بودا وقاتا وقالا مكيستي MCC كنجلو مسلفر سبرينج تي إجارمي أمني أورمو يروسنتي من أورمو إسلاما بايت قطرد هذا عمله أجر إسلام ما رتي كان يفوكسي قد النساء كسا تقولوا يروسن فاشيني كنتوري أورمو ماله أمنتيني أكا جتين أبني تقول في العالمين نما إسلامة تفتشوا الآن نما كإسلامات تي ويا إساكا وتيج ورتو تجاوان أجزء سنجزء هذا نورل لي ورتو نجاوان وفي كذي من اللي نتوري إسلام تفتشوني فاشيني توري نمي تقولي غارق كونيسا مال توري ور أمريكاني فكاتو ور إثيوبيا فكاتو ور أورومو bilisummaa Oromoo baasuudhaa fi tattaafata godhan fakkaachuudhaa fi islaamummaa isaa dagatee akkasitti zamana baay'ee jiraata. Ammallee isinitti deebi'ee kan himu waan namicha kana akka du'aa gootaniif. Oromummaan ammoo qaaniin qabdu haqa Oromootiif fi tattaafachuun illee waan itti saalfatan tokko miti haa ta'u malee waan diinii dura ooleetiin namni diinii gaditti qabu ta'uun illee irra hin jiru namni kun ammoo yeroo sanitti akkasitti fudhata amantiin Oromoo dubatti harkisa malee dubatti hin deemsisu إسلام جنة هاسورا كريستيان جنة هاسورا رومو جنة هاسوفنة رومو فيت أمباسو تنورا جرا كنجر يعني باي دومينيتي وان بود إفيدي سني إن اللي إنسان لك فهمتني أكسرتي وان رومو كنا بدوبا ديماتو هاتو ماله نمني هندي إنسان nama gadan if kan hundeedhaan ammoo akka gaariitti ijaarame ammoo diigamuu hin danda'u munni tokko chiginyii isaa akka gaariitti yoo dhaabdee guddateetiin munni kun muka guddaa ta'uu danda'a yoo ammoo chiginyiin isaa dhaabamu kun akka gaariitti hin dhaabatamini muka guddaallee ta'eetiin bakka tokko gahuu hin danda'u namni kuni gammachuun arganne waan hojjetu keessatti jiruu isaa keessatti gammachuun arganne diinii Oromoo irraa fagaachuun illee ammoo gammachuu isaa hin kennine gaafa kun matti itti mul'atu gara biraatiin gaafa barnoota isaallee deemsisaa ture gara barnootaatiin
bakka tokko tokko jiruudhaan danda'uudhaan bakka tokko tokko waan ga'eefi amma uf deebi'ee uf laaluu jalqabe. Maal inni kanarraa hanqate? Maal inni kanaan fulfiiluu gochuu dadhabe? Maaliif gammachuu dhabe? Kan jedhuuf gaafate. Dooga suutaan dubbiin galuu fi dandeenya. Maaliif amantii kiyyarraa fagaata? Amantii kiyya dhabuu dhagoo akkanaa na godhaa jiraami? Maaliif faamilii kiyya, warra kiyya, abbootii kiyya, ayyoolee kiyya wajjin isaaniin wal argee isaan wajjin akka gaariitti haga umriin isaanii wal gaggaafannee jiraachuu akkamitti dandeenya kan jedhu yaadni kun amma isa fudhachuu jalqabe. Yaada kana kan isinitti himuu fi yaada nama tokkoo duwwaa osoo hin ta'in bakka hojii kiyyaatitti barnoota kiyyaatitti waan argaa jiru kan yaada kana fakkaatu ilmaan Oromoo baay'ee kan nama kana fakkaatan baay'ee jiru. Gammachuun qaban. Warra ammoo islaamota alhamdulillah dhiyeenya kana biyyaa dhufan waggaa 10 keessatti waggaa 15 keessatti waggaa 20 keessatti warri islaamummaadhaan biyyaa bahanii waan islaamaa kanallee akka gaariitti qaqqabataniitiin warri dhufan ammoo asitti warra kana arginaan ammoo gariin isaanii warra kanallee akka gaariitti fudhachuudhaaf baay'ee isaan rakkisa. Kanallee argaatiniin ture. Fakkeenyaaf warra dubartoota hijaaba godhatan maaliin kun Ameerikaaniidhaan maaliif akkanatti marataniitiin hin deemu kan jedhu fa'aa warra koomentii godhan fa'aatu turan. Gizee ammoo akkana jedhanii warri ammoo islaamota diinii islaamaa akka gaariitti cimsan dubartoonni no amantii kennatti bu'uu hin dandeettan. Hijaaba kennallee ofirraa baasuu hin barbaadnullee nurraallee baasuu hin dandeettan. Amantii kennarratti nutti hin bu'inaa kan jedhuudhaanii warra diinii ofirraa dhiibu kanallee ofirraa dhiibu osoo hin ta'in akka diinitti deebi'u godhan isaanummaan dubartoonni. Namni kun barmoota kana mararraa argatee alhamdulillah rabbil alamin waan darbee fi rabbillee toobadhaa malee isinii dhiisu waan nun jedhe namni kunillee waan darbe silaa darbe wanni cheenjii ta'u hin jiru. Rabbiin ammoo toobataniitiin itti deebinaan rabbi waan ati barbaadde si gochuudhaafi ati yoo deemaanatti gara kiyya deemte ani fiigisaaniin sitti dhufaa jedheetiniin waan rabbi hadiinu galeefi namni kunillee rabbitti deebi'eetiniin rabbiin isaatiin jira alhamdulillah rabbil alamin. Namichi kun ammoo ana kan isin dura dhaabbadhu Ismaa'il Kormee jedhama du'aa naa godhaa. keessummaan Teeksaas Daalaas irraa dhufee Piroofeesar Mahammad Abbaa Jabal Xaahiroo mata duree bilisummaa amantii gubbatti sirnoota darban irraa kaasanii amantii musliimaa akkaataa keessa darbe kan tuqanii fi akkasumas biyya keenya keessatti hordoftoonni amantii wal dandahaa jiraatan jedhamaa ture. Jechi sun ammoo dhugaa miti. Islaamattuu dandahaa jiraataa ture malee wal dandeettiin hin jiru jechuun gidduu lixummaa mootummaan amantii keessatti taasisaniif akkaataa amantiin akka biyya mootummaan dimokiraatawaattiin bultu akka makka tahee bal'inaan ergaa cimaa dabarsaniiru. Salaamu alaykum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ani topikiin ani irraa haasa'u religious freedom bilisummaa amantii ka jedhu. Bilisummaa amantii jechuun maali? Religious freedom akka afaan faranjiitiin jedhan kana maali waan jedhu gaggabaabsee dubbachuu yaala. Bilisummaan amantii tokkoffaa abbaan waan fedhetti amanuu danda'u dhiibbaa mootummaa malee jechuu namni amantii feenees wama fedhettu amanuu takkaahu amantii walumaa galattuu dhiisuu danda'u mirga san qabaachuu jecha
bilisummaa amantii jechaan bilisummaan amantii jiraachuuf biyya takka keessatti mootummaa fi dhaabbotii amantii jidduutti huduudni jiraachuu qaba. Huduudni sun yoo hin jiraatin bilisummaan amantii jiraachuu hin dandeettu jecha. Kunis wanni barbaachisaa ta'eefi amantii mootummaa irraa ittisuu qofa osoo hin ta'in mootummaas amantii irraa ittisuun hedduu barbaachisaa waan ta'eef. Fakkeenyaaf amma Itoophiyaa yoo fudhannee zamana Haayile Sillaasee amantii fi mootummaa huduudni isii badee amantiin mootummaa oofuu turtee jecha. Wanni kun ammootu zamana sanitti amantii waan gaarii haa fakkaatu malee gaafa wayyaaneen biyya fudhattee wayyaaneenis garagalchitee gaafa Haayile Sillaasee amantiin mootummaa ka gaarii taatu ta'e nutiis kenna godhanna waan jedhuun paatriyaarkii ture san irraa kaaftee nama isii amantaa qabu tokko irra keettee jecha. So bilisummaa amantii wayita jennu bilisummaan amantii kuni goraadee qarri gara lamaanii jecha gara lamaaniinuu muruu waan danda'u gaafa namni mootummaa harkaa qabu takkaahu gaafa mootummaan sun amantii tokkoof gaarii taate warri amantii oofu kun ammoo uf eeguu qabaa jecha. Maaliifi wanni sun yoo jijjiirame booda wanni asitti qottiftuun hin jiru jecha. Akkuma amma gaafa mootummaan Itoophiyaa jijjiiramtee wayyaanee mootummaa qaba paatriyaarkii san achi kaaftee ka ofii wayita godhatte warri duraan bakka san ture waan kanan godhan jecha waan sadarkaa hin dandeenye tokko gahan jecha. Maaliifi gaafa mootummaan Haayile Sillaasee charchii san gargaaree waan dhufa kennee lafa mootummaa parsantii 75 charchii kenne gaafas eega hin dubbatin ammoo maa dubbattan waan jedhu tokko warri ammaa kun itti kaasaa jecha. Kanaaf mootummaa fi amantii jidduu huduudni jiraachuu hedduu barbaachisaadha jecha. Kun ammootu biyya takka keessatti bilisummaan amantii jiraachuu checks and balances akka faranjiin jettuun kana mootummaan isiituni fakkeenyaaf mootummaa asii yoo fudhanne mootummaan damee sadi qabdi akkuma beektan damee pirezidantii warra seera tumuuf warra koortii jecha. Wanni sun yoo huduudni sun bade bilisummaan amantiitiin sin badaa jecha. Maaliifi warri irree qabu warri egzekatiivii jecha warri akka Itoophiyaatti xaqlaa ministeerii jedhanii warri asii ammoo akka pirezidantii jedhanii security humna waraanaatiif humna poolisaa waan harkaa qabaniif waan fedhan gochuu waan danda'aniif checks and balances mootummaan tuni dameen isiitun gargar baate akkasitti wal check gochuu hedduu barbaachisaa jecha. Kun yoo hin taane balaa fi gaaga'ama hedduutu dhufa jecha. Fakkeenyaaf amma Itoophiyaa keessa wanni irraa dubbannu ta'an bilisummaa amantii yoo jennu ta'a Ameerikaatiin ta'e Itoophiyaa irraa waan dubbannu wanni Itoophiyaa keessatti amma dhalate maali bilisummaan amantii bilisummaa mootummaan namaa feetu qofa ta'ee jecha. Ka uummanni ofii fedhu uduu hin ta'in mootummaan namaa feetu mootummaan namaa kennitu qofa ta'ee hafee jecha. Warri wayyaanee takka warri Itoophiyaa bulchuu amma waan nuti isinii feene tokko malee waan ibaa hin gaafatinaa wayta jedhan jarri waanuma duraan ta'aa dhufee jecha. Maaliif gaafa Haayile Sillaaseetis wuma mootummaa fi charchiin namaa fedhe qofatu ta'uu ture jecha. Kanaafuu garasii yoo laalle haarofni hin jiru jecha. Nuuf haaraya malee jaraawonni kun haarayaa miti. Uummanni muslimaa akkasitti beekuu qabaa jecha. Amma yoo warri charchiin bakka lamatti fottoytee ka warra mootummaa ammaa gargaaruu fi ka warra durii gargaaru kun wal lolani nuti kana keessa jiraachuu hin qabnu jecha. Jaraawonni kun haarayaa miti. Duriis charchiin mootummaa wajji turte ammaas mootummaa amma jiru kana wajji jirti jecha. Jaraa haarayaa miti jecha. So nuuf maana keessa jira ummata muslimaati yoo jenne ummanni muslimaa Itoophiyaa yeroo hedduu wanni haasamu tokko jira. Maali wanni haasamu kuni ለብዙ ዓመታት ተቻችለን የኖርን ጀራይ ወንሱኒ ከለጣከተ ወን ሙስሊማ ቤቱ ቀባ ዘመነ ዴራ ወልደንደኔ ወዱንተይኒ ኑቱ ጀረ ደንደኤ ጅራኔ ጀቻ ወጂን አከሰብ በከሙ ቀባይ ሞቱማ ነማ ጅርቱ አኮ ሞቱማ ዱራኒ ሰን
ummata muslimaa waan ummanni muslimaa fedhu uduun ta'in waan jarri nuu feetu nuu kennuun kun waan haarayaa miti jecha duris waan ofii fedhan nuu kennan ammaas waan ofii kanatu isinii mala nuun jedhan nuu kennuu fedhanii jecha maali wanni nuu mala takka lama jennee lafa kaa'uu dandeennaa jecha wanni jarri nuu feetu kun maali tokkoffaa wanni jarri nuu maali amantii muslimaa kana kadhal'isuu jecha ama shaahii yoo dhugan yoo isin ka oowitu nama gurgutaate maal godhan takka hoo bishaan itti naqan yookaan aanan itti naqatanii qal'isan jecha so wanni jarri nuu qabdu maali wanni jarri nuu feete amantii muslimaa kana qaqal'isuu jecha amantii muslimaa qaqal'isuu maali barbaachisaa ta'e ummata kana bira jennee yoo gaafanne namni amantii isaa akka duratti obbo Ismaa'il Haji Kormee baana namni amantii muslimaa yoo qaqal'ise rakkoo mootummaa irra hin fiduu jecha ati yoo akka jaraa farsoo kan dhudhu taate galgala ala tuftee yoo kagaltu taate wanni ba'aa wanni jarri sirraa sodaatu tokko hin jiru jecha karaa sana achumarra ufeetii jecha sanammoo uummanni muslimaa jaraa fiduu qabaa jechaadha maaliif amantiin keenya kana nuun ajaja amantiin keenya maal ajaja salaatu rabbiin abbadu rabbiin waan quraanaa hadiisni jedhe dalagu kana wanni amantiin keenya nurraa barbaadu malee akka mootummaa keessatti qofa akka sibiila uwwisanii jajallisan san nu jajallisanii kara ofii fedhan qofa nu oofuu barbaadan san ummanni muslimaa jalaa diduu qabaa jecha kanumaa waliin qabatee ummata amantii haaraa biyya Libaan irraa fidan suni waan kana mirkaneessaa jecha wanni sun maali amantii muslimaa kana akka jarri yaaddutti gorsa ummata adii kana wajjiinis wanni jarri yaaddu maali yoo ijoollee jaraa amantii dhugaa kana irraa achi jallifnee amantii gartee fakkeenyaa dubartiin hijaaba uffachuun barbaachisaa miti yoo jedhu takkaawu dubartiin abaayaa uffachuun barbaachisaa miti yoo jedhan salaata yoo madandeetti salaatta yoo siin jedhan gartee kunini maal yoo jenne ijoollee irratti effektiin inni fidu maali amantiin qaqal'ataa amantiin ten amantii akkamiin taati amantii akka Eastern Europe taati jecha waan Chechnya hin ta'in amma Awurooppaa warra dur Ottoman Empire muslima goote kana yoo laaltan amantii akka amma wayyaaneen nu qabdu kana qaban jecha hin salaatan yoo fedhan salaatan dubartiin jaraa hijaabaa si uffattu yoo achi laaltan dubartiin muslima taate ummata ibaa taate illee waliin hin beeku jecha ummanni akkasii suni ummata nama danda'u jecha ummata mirga ofii hin gaafan ummata amantii hin qabne ummata ufumaa jiraatu maqaan Muhammad Ahmad kaamootu amantii isaallee ittiin jirree jecha amantii muslimaa kana jarri maaliif sodaattii jennee yoo gaafanne amantiin nuuf tama salaannee gaafa addunyaa irraa deemne akiraa ittiin barbaadu qofaami akkasiis ta'uu hin qabu amantiin akkaataa itti jiraatu way of life akka faranjiin jettu kan akka ijoollee itti guddifan akka itti saahiba itti horan akkaataa itti waliin jiraan kun akkasitti beekamuu qabaa jecha amanti jecha salaataniifuma yaa rabbi jannata naa qoodii qofaami akka laalcha kiyyaati amantii jecha akka itti jiraan so akka itti jiraan kana jijjiiruu feeti jecha der our way of life akka amma duratti Ismaa'il jedhan wanni inni dubbatu hedduu waan mataa nama fuqaa so namni yoo way of life isaa jijjiiran yoo akkaataa inni itti jiraatu akkaataa inni itti saahiba horan akkaataa inni itti uffatu akkaataa inni itti dubbatu akkaataa inni itti deemu yoo jijjiiran ilmi namaa jijjiirame jecha maqaan isaa Ahmadiif Muhammadin ta'uun isaa faayidaa hin qabu jecha soo kana rabbiis nu haa diduu nutis kana diduu qabnaa jecha kun ammootu waa'ee mootummaa Itoophiyaa irraa yoo haasofne ummata muslimaa ka mirga ofii gaafate warra deemuun komitii furmaata barbaachisu akka hidhanii waggaa 22 waggaa 7 haga 22 akka itti faradan dhageettanii jirtanii so istiraataajiin mootummaa maali ummanni muslimaa maal godhuu qabaa waan jedhu yoo laalle mootummaa istiraataajiin isii waa takka fakkaata ummanni muslimaa kun tokkoffa gosaan garagara afaan haasaa ummanni muslimni Itoophiyaa kun ummanni Itoophiyaa mootuu akkuma beeytan qoqqoodamaa
so ammuma ite hoy jetti amma qallifti yoo radeemun jalaahin amma jarru waan kana dhiifti haa'een attrition jetti faranjiin war of attrition jecha haa'een nuhumiti mootummaa waan taaneef jarru amma hibattee dhiifti ka jedhu so strategy mootummaa kanaa jecha akkanumaan nama laalanii nama mataa ol qabate hidhaa kaan garafaa jarru amma dhiifti eegaasan tokkoffaan san lammaffaan mootuu nama jaraan deemu takka ummata muslimaatiin deemu korrapti gochuu yoo danda'a horii kennuufi lafa kennuufi akka jarri yaada ofii jijjiirtee jara wajji dhaabattu godhu sadaffaan ammoo sodaachisu nama maallaqaa fi lafaa fi manaa fi makiinaa dide hin sodaachisa so istiraatejin jaraa waan sadihan kana so ummanni muslimaa maal godhuu qabaa ka jedhu ammoo yoo haasofne istiraatejii mootummaa kana yoo ta'e ummanni muslimaa maal godhuu qabaa yoo jenne karaa tokko qofa karaan sunis karaa qoree qabu karaa nama sodaachisu karaa rakkina hedduu qabu karaa namni itti hidhamu namni ittis du'uu danda'u so karaan jiru tokkicha san waan ganama manaa baheef san ummanni muslimaa ka Itoophiyaa itti fufuu qofa jecha yoo san hin goone dhiisuu qofa ati nama taankiif qawwee ittiin duulle mootummaa gana yoo ati nagaan hiriira baatee inni waan ati feetu kana siin kennu jedhe manuma deebuu jecha alternatiiviin kun so mana deebuun ammootu hagana ta'anii namni du'ee namni itti hidhamee itti garafamee gaafii haqaa kana gaafii amata hedduu deemaa jirtu tana ummanni muslimaa dhiisee mana deebuu hin qabu ka jedhu ani ilaalchi kiyya dhugamayyoo bilisummaa kafeenu ta'a waan kana itti fufuun waan barbaachise kafaluun yoo barbaachisaa ta'e du'u yookaan ammoo dhiisu yoo hin feene jedhan dhiisu wanni beekamuu qabu maali mootummaan tuni mootummaan Itoophiyaa ka wayyaanes haa jennuuni maqama feeneenuu haa yaamnu karaa nagahaatiin mirga muslimaa kennuuf hin deemtu sun beekamuu qaba ummanni muslimaa lolachuu qaba ufduuba deebuu hin qabu walumaa galatti mootummaan hacuuccaa takka mootummaan dikteetara gaafii akkanaa deebisuu hin dandeettu jecha ufii gaafii kana deebisuu hin danda'an maaliif akki jarri itti hiikkattu maali gaafii amantii waytanu jennu akkaataa mootummaan itti hiikkattu mootummaa kana gadhiisaa bu'aa jaraan jechu jarri akkasitti akki jarri itti hiikkattu jarri mootummaa kana dhiiftee bu'uu hin feetu silaa uduu akkasitti hin hiikkanne ta'e gaaga'ama kana cufa ummata muslimaa irra hin geessituu jecha so jarri qaroodhaa hin beekan wayta ummanni muslimaa lakkaa nuti mootummaa teessanitti hin qoxxifnu isiniin bu'aa hin jenne nuti mirga amantii qofa qabnaa yoo ummanni muslimaa jedhu eenyuun sobuu feetaa jetti wayyaaneen waan isin deemtaniif hin beekne yoo ati nuti siltaan irraa bu'aa isiniin hin jenne yoo jedhan siltaan irraa bu'aa nuun jettan ani warra hidhaman san keessaa tokko Xaahir Jaarsa obboleetti siyyaadha maali wanni jarri jaraan jette mana hidhaa keessa wayta nama turtu keessa nama irraa buqqiftu wanni wayyaaneen namaan jechuu turte maali lakkaa jedhan mootummaa gadhiisaa isiniin hin jenne bilisummaa amantii qofa naa jennee yoo manni jiru lakka akkasii miti ka jettan mootummaa gadhiisaa nun jettan kana nuti hin beeynaa jedhan so nutis akkasi beekuu qabnaa jecha jarri akkitti interpret gootu gaafii muslimaa kana akka nama mootummaa gadhiisaa jedheeniititti so amma yoo jarri akkas jettu nuti lakka mootummaa gadhiisaa isiniin hin jenne jedhaatuma oolamoo mirga keenya argachuu qabna jennaan san mana muslimaa of gaafachuu qabaa jecha kun ammootu tokkummaa ummata muslimaa akkuma isiniin jedhe Itoophiyaa keessa afaan hedduu jira luqoda hedduu jira gosa hedduu jira ummanni muslimaa tokkummaa isaa dubbii kanarra mul'isuu qabaa jecha ummanni laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah umma akka jedhan kana so nuti wanni tokko nu godhu waan kana cufa transcend godhaa jecha gosummaa afaan waan akkanaa kana huduuda cufa cabsee waan tokko nu godhuu danda'u potentially ummata guddaa waan taaneef
tokkummaan ummata muslimaa hedduu barbaachisaadha jecha afaanii wal qooduun nurra hin jiru. ummanni muslimaa afaanii wal qooduu hin qabu, gosummaa wal qooduu hin qabu. yoo waa barbaanna jenne yoo maan barbaannu jarri sun akkanuma nutti haa taphattu ka jennu taane yaa kun inni silxee kun oromoo kun guraagee waliin jedhaa yoo oolle wanni nuti faayidaa nuti finnu tokko illee hin jiru jecha akka muslimaatitti tokko taanee ka'uu qabnaa jecha ummanni muslimaa. Kuna mootu wanni mootummaan kun namaa gootu ummata muslimaa illee haa ta'u ummata oromoo illee ummata mafedhee maal gooti amma faashinni jiru lafa namaa kennu soo lamaa kennitu lafti jarri namaa kennitu tuni sila akka ummata oromoo baatti qaanii guddaa lafuma teenna nuu kennitee lafuma teenna deebitee nurraa fuutee ammallee ka'e baatii kenniti jecha namicha tokkotu jedhan dur saree qaba. saree gurgura saree ganama yoo gurgure sareen kun galgala hin deeba badee abbaa jala ammaas boru nama baati gurgura sareen boru galgala hin deeba iftaanis nama birooti saree masan gurgura so wanni mootummaa wayyaane gootu akka nama saree nama gurguru kana lafuma teenna nu gurgura ka hin bita beesal sarraa abbatin jedhanii irraa fudhatan kaanii kennan boru sanillee ati nama odak wajji jirtadha irraa fuudhan nama birootii kennan jecha so qaanii tana akka muslimaatittis akka oromootittis ummanni kun qarummaan nu caaleetii miti akkana qabatuun tokkummaa waan nu qabneef jecha namni keenya namni beekaanidha so tokkummaa yoo qabaanne namni akkanatti mootummaan suni beekumsaan utuu ta'in irreen nu bitti akkasitti nutis beekuu qabnaa jecha so nama barate hin qabnu nama akkana hin qabnu utuu ta'in rakkinni keenya mataa ummanni oromoo mataa irra rakkinni keenya akka muslimaatittis tokkummaadha jecha wanni nuti dhabnu kanaafi ummanni muslimaa tokkoomuu qabaa jecha kun ammoo koree furmaata barbaachiftuu ummata muslimaa kammatti waggaa 7 haga 22 achi sanadan kana ummanni kun cubbuu takkallee hin dalayne ummanni cubbuu uduu hin dalagin dararri akkana irra gahu kana nu cuftuu balaaleffachuu qabna haga nu tokko taane ummata kana dura dhaabannu sunis ummanni isaa hin jiru sanis rabbi nu haa gargaaru jedha. Dargaggeessi Minisootaa dhaaba Risaalaa Intarnaashinaal irraa dhufe obboleessi keenya dargaggoon Boonaa Mohaammed maatii koree keenyaa akkamiin deeggarsa goone jechuudhaan ergaa guddaa dabarsee ture. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onnen tiyya akka malee na dhawtu jirti meenaa hojii takka wallaan qaame. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ልቤ ትንሽ እየመታ ስለሆነ እናንተ ፊት ለፊት ቆሜ መናገር ያሳፍረኛልና ስለተነሳችሁ አላህ ክብሩን ይስጣችሁ ጀዛኩሙላህ ኸይር ሐጂ ነጅብ ያዘጋጀውትን ሐዲስ ቀሙኝ رسول ربي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم المنكر فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك ضعف الإيمان. رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني وان بدوه وجهته أركي يودن ده هنان هركان هاجد جروجي يوم هركان دردبه مو أفارين هدوبتو جي وليبين الديمقراطيك كانتري بيجي تدوبتو دن ده يجرى يو أفارين دردبه مو كابين هاجد جروجي خلاص سدي مكان رسول ربي صلى الله عليه وسلم بكهنا سدي مكي أخو مخليك يوم ببي خيسران تأفرف ماريون أن يترب ليان شر دلقة متك ظلم دلقة متك أجرّي يو جرى تدين كان الحجتين وانسان دلقة جرّا يقع وانسان سبورت كل جرّا أكبر أيكم هو منك بيجتي دشين كنا ما جتي بيجتي بيان داس كورا خبر دمو جرّا نموني أشلك أني بكسان أبتن ظلمي خنا سبورت كل جرّا جتي تناولين هابين نموني ظلمي رتّو جتما جرو أكم هاجم همت أكم بروفيسور همتي نم ربنا قبض عنده المان تجال نورا ولا نبلونكم بشيء من الأموال والخوف والثمرات والجوع قرآن نتب اسم فتح الناجي تكتكت منت
obboleeyyan keenya rabbiin fattanu jira fatanaa isaanii sana yoo nuti faallaa dhaabbachuu baanne deeggaruu jirra jechuudha kitaaba የተዘነበለ ፍትህ ጃ አፋን ኦሮሞቲ ሐቀ ገለመቴ ሪሳላ ኢንተርናሽናል አፋን ኦሮሞ ጅጅሬ ባሱ ጅሬ ኦሮቢጬ ጀቸተኮን አፋን አማራት ለሲነ ጅብስ ሰላት ልስገድ አልኩት እንደማቅማማት አለና ስንት ደቂቃ ወስድብሃል አለኝ 5 ደቂቃ ይበቃል አልኩት እሺ ቶሎ ስገድ አለኝ ቆሜ በነበርኩበት አቅጣጫ በዚያው ሐረሜ ሰላትን ጀመርኩ ሁለት ረካዓ እንደሰገድ ቶሎ ብለህ ጨርስ አለኝ በቁጣ ልክ ስጁድ ስወርድ ስጁድ በማድረግበት ቦታ አንዱ ቀጥ ብሎ ቆሞ እግሩን ወደ ግንባሬ አስጠጋ ስጁድ ላይ ስጁድ ደረተ ራሴን ወደ ኋላ ሳባድጄ ወለሉ ላይ ስጁድ አደረኩ ስጁድን እንደጨረስ እግሩንም ዞር አላደረገም ጫማው ጸጉሬን ነክቶ ቆሟል በጣም የምረብሽ ስሜት ተሰማኝ ሃይማኖታችንን መናቅ ክብራችንን መንካት ትዕቢት ጀብደኝነት ምን አይነት ስሜት ተሰምቶት እና ምን እንዲሰማኝ ፈልገው ይሄን እንዳደረገ ሳስብ ብዙ የስንታችሁ ሐሳቦች ይመጡብኛል كتابنا ديوايتو برهسين دمصاچن يسما برهسين ኦቦለየን ከኛ ከመነ ሂዳ ጅረን ከሆጋ ዲደም ለማ ኦለት ሙት ይስራ በሬ ተመይቹ ኦቦለየን ነምኒስ ተበት የዳ ቢል ሀቢብ ምን በነ ይጅራ እንዴ ተኘለ በይናል አቢላ ባደ ረሱላ ከተ ነምን በነ ይጅራ አመተኩም ተካፍል ባብሩ ቤቹ አያንኩ ሀንጋ አራ አባቡ ጅራ ተበት የዳ አቢል ሀቢብ ወተብ ኢፈማ ኢልሚ ቀባለቲ ሚት ሸይኮንን ይጅራ ገሩ ዋንማ ሸይኮታ ዳለጊየን ሲንደበርሶቲ تبت يدا أبي لهب وتب أما كنت كافي إبقى الجربوتة هنجرا كرانت سينا يو خيري دلقو باندي نتوس ندبان فقالت أمش شنتم جهاتم ترباتم ندبان خيري دلينو أكا عمر بن الخطاب أكا عثمان بن عفان أكا أبو بكر الصديق رضي الله عنهم ورضوا عنه ورا خيري دلقيتها يو همو تبت يدا أبي لهب وتب ورا كأبا جهل ورثنا ربنا هاقول نقولين ورا خير دلقة ربنا هاقول ورا خيري كنا دابس ربنا هاقول خيري جا أكمل دابس دندي أكمل تيك أبصوتنا جرجارو دندي إفاقافني تكفى الحمد لله هنا إسمون دي كيسن بيا أمريكا كيست بيا جنوب بيزي تتاعي كيست والجهي أفيران مسلم ورما فاونديشن إسيامي أفيران تاني بقول كأبصوتك كمتاني سا كأبصولا قرآن معلي في جنة hansutti idaagalanaati jetti oromoon isinin kun asluftanii fuula keessan yeroo keessan gabaabsi xiqqootan fudhattanii obboleeyyan keenya kawgaa 22 itti murtaawe bira dhaabbachuun isiniif homaa miti because fagaatu za'aafur za'ashan ta'e sanuu laaqeenaa hojii nyaatan nyaachisanii rabbi haa kennuufi isaan mana hidhaa keessa jiru miila keessa tumamu isaanii cidhaan keessa tumamu wallahi gargaarsa lafaan gargaarsa kana gaa akkamitti itti fufna تكفى ميجا فتكلم سنجا فلا نمني اسم كيسة برومسان PhD كابو نمي كهركنا باسا PhD education سمرتي الله شو جات شنو تاني Professor محمد نمني بيرو نملم قدين سك ماستر الله شو كماستر كابدن ما شاء الله ما قدين سك باشلر ما باسا أبشر روما قديسك associate degree होने कब से قبرالة ما في النوم قافي كان هون نسين قافي ده فامبروتي فينيك إفها قافي النوبي because ilman musibati فشاجرو فكين يقين نهي منهاج أصو قدسة قافي جنما ورساني حرارة برا قدسو باتني إني أرى حرارة برا تنديبو يجو برمسي إسن أرى إلمان كيسان كيسا بكالتن ربي سبحانه وتعالى بيتوبيا سان خيست زنبل بيجاما أمنتي ملقرة أو كما خيستي أبوليان خي أرى أبتني ملقى سانين قافة نجيش أصور لساني ببسو باتا قرار بكالت إسنيس أكيد تقول ديستن
fuul dura keenya calaqqisee jiru mataa keenyaan barachuudhaan ilmaan keenyaa barsiifnu akkaan haadhawwan irratti hundaa'u jechuudha bakka haati jabaattes abbaanis jabaata faranjiin maal jetti behind every successful man there is a strong woman dhiira jajjabduu duuba shamarree jabaa jedhan ani duuba miti cinaarratti shamarreen jabduu jiran jedha shamarreen san taha shamarreen jabaatu baradhu خاطر صحابته ربي رضي الله عنه ورضوا عنه قد إنسان ورث انتهى مالك من كيسا نمني مالك أكاونتي كيسا يروح ما كان كيسا مليونك أبو نجرة ما شاء الله मैं उसको मिलियनर रूंडी मिलियनर था नहीं अच्छा भी सुना कि जमाल का कंपनी में नहीं मिलियनर उसको था नहीं प्रोफेसर मोहम्मद जाफरी लाभी स्टिप तक चुनदेन्या लाभी बोलू चुनदेन्या है ना जिज्जिरू चुनदेन्या माल लेकर कब आना अल्हम्दुलिल्लाह वो दीचे कैसे ना मकान उनका कुछ खाना में थी खाना दूबा डिब्बा में कैसे रुनाफ कर बिजनेस तो कुछ कमी था अन मिनी सोच सारा रुपए बिजा सुमारें मौला तो कोई थी मौला लम्हा में थी आखिरी थी शंकर बुके सान ये रोज़ क्या तक इतना बार सब आकर में ना रुपए आकर में थी बिजनेस तो वैसाने हाई नून दिवर यो $1 तुम तो कोटक को बासने ना मतलब कोटे करने ना मतलब संबर मिलना रखोने बिलिसों में हम बिलिसों ना मतलब कवर मुझे सब बिलिसों में मोच को फांस चलाओ कम रब्बो वर्री मिल का और बिनो आगो हंगे रोज़ तो कुम मारा तत्ता फतु जरन शैतान ने करो तत्ता फतु निवेदन शैतान ने गाफ़ रब्बी इस जन्नत रारी रब्बी जोड़ अब्बती खाफते या रब्बी यो आदम इज्जत से जन्नत रान आ रही थे साहिब बगुने हिंदू में फर्ज कुरान रे तू कुरान वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफररु तो कोता हद रब्बी का बदला जाने अक्कल तो कोंताने हंगे शैतानी मुरदलम हंगे मोतुमा इन्वेस्ट नुरबोली अदन गोबा तताफतुरा हंगे तो कोतो तताफल हिजतिका बिया जुमा माशाअल्लाह होगा शैनी खुतबा दे का फुता मगे वो मालिका शैनी कना हदीसनु डेरे से दलगा इसने दुखने इमाम मनाबो जुरनी मालिक नु तेरे से जन बिलानु रजन जन्नत दे का मतलब विया जुमता तकिति खैरिदा अना मैं अकमिच तो कुमा फिना इसुमा वली मरियादा इसुमा वली फिदा फुल्ली केnya hundi addad ani oromo inni gurage inni tigre inni adare inni amar shani addad garu وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا أقمت البين وانجلوتين اتوال بوينه وياك أما أبولي سخياك تفيتوه فكما أمون غرغافتك أبسو خناتيتو يونتي الدباني أبولي ينخي يساني فواغورون دندين نما إفي واتيتو نما فواغور أكتنو كم نتي إفي سو ريفوجي دا بيا أمباغي ريفوجي دا بيا نتي خينيتي إيجا مقيتت يوب أبسو كنات نتتاقن bakata kani gani yahudan dunia kana wasadin control ummate yahudan min bene jira wasadin control ko sabe ni jinna takafa any media outlet biya kana kai ta kanjuru yola isan tuka media wanja hunda sagare bakabasa hunda isan tuka tak achika lama fa lawyer yo xam warri hera bas yo xam warra hera jale dem am katon nijra jam jawam bi yakana isa lam sadafa bakka maratni nijra jam business ni nijra jam isan ko sadenin control goda nuti lakoy si kenya oromo million shantama jam media to koni kamna media to هيا أما دهنيا كذا لما يسدي ببوه إجله خبرنا إن الحمد لله نحمده ونستعينه جو إجله نكمنا أكمل نما كذبنا أكمل نما تبى باني قالوا جرام كم media واي خنيا ركوا خنيا تبى تكمل سنجد sudah misalnya international label فائدة media ده هنو ألو فقط أنا كخيار رسالة كسنجو ولا أنا كخيار رسالة كسنجو garu asuman de nama zor abadu jani ne ganjit min ni'matillah
miidiyaa kana hunda fide yoo dhageessan hin beeku arra guyyaa 20 jirraan guyyaa 27 Facebook nama biliyoona tokkotu guyyaa tokkotti Facebook irra bahee jira guyyaa tokkotti nama biliyoona tokkotu Facebook use godhee jira Google baatii takka keessatti nama miliyoona 182tu use godhe torbaan tokko keessatti Google Facebook nama miliyoona 164tu use godhe torbaan tokkotti mee isin keessa namni Facebook account qabdan nama meeqa kunis da'wa maaliif jennaan dhugaa fitnaa buuf warri juusni jira sheekan garuu yoo da'waatti goote movementi alamarra deemaa jirtu kan warri haasaa jiru social media maaliif jennaan click share ati gootu like ati gootu commenting ati gootu qabsoo biyyaa san wallahi gargaarsa gooti suuraa keessan astaayitiin Facebook irra kaa'u ture duruu commenting nama meeqarra godhe isinuu dhaqaati share godha comment godha Risala International Facebook irratti maaliif beekanii aduwwi keenyaatu hogga waan san arke gad aduwwi keenyaatu hogga fuula keessan arke qalbiin cabtu aduwwi keenyaatu hogga isin arke shaytaanii mataa aareetu maaliif khairin wali kawantan damoodaan sina qabala maasrufu keessanii no waa'ee obboleeyyan keenya koree keenyaatu siyaasaas dhufte kanaaf Risala International media kanarra dalayna jennee February keessa shortwave launch gooneeti ana akka nama tokkotti shortwave hogga jaalu VOA fi German radio lamaalee takka dhageende rabbi uumama kiyya kana Risala International shortwave launch garan jaan ajiib eda yoo waadane ni waawasu ni dandeenya yoo tattaafan waa godhuu ni dandeenya naati shortwave sanis sagaleen keessan hin dhagaamin jaali nurra cufa achiin dhaabbanna sheekan keenya rabbi haa kennuufi konferansii hoggulama goonetti kasadaffaa yoo rabbi jedhe guyyaa September 20tti as dhufu deemtu rabbi jedhe namni nuti qabannee dhufu jiru gurbaa yookaan mucaa Boonaa Muhammad jedhama Ameerikaa Kanadaa dhalatee walaleessaa alamarra deema isaa wajji haasa'uun hojiif danda'e mataan isaa maaliif jennaan namni kun yeroo qabu yeroo takka Trinidad Tobago jira yeroo takka Philippines jira yeroo takka Malaysia jira yeroo takka alamarra deema isa maaliif fiduun barbaachise rakkoo keenya cinqii keenya hidhaa keenya takka namni dubbatee beeka akka Oromootti akka Islaamatti amma meeqa sunamu jira amma meeqa hidhamu jira ani akka nama tokkotti Keeniyaarraan dhufe hundi hangaarraa namni baara dhumu jira maaliif biyyan qabu silaa biyya qabaatte biyyi keenya mootummaa haqa qabaatte biyyaan baan biyya miidhamtu qabna biyyaan cabbiin qabna qaba akkasumas an cabbee qabna biyya aduun akka malee hin gubne qabna inna rabbiin nu tolchuudha garuu gabrummaatu biyyaan nu baase biyya ambaa dhufnee gabra taane kana hunda akka qabu rabbuun kana marraatis jireenyoo rabbuun warra sadeen irraa haa ta'an qabsoon jaalannuu jibbinuu dhaabbannuu dhaabbachuu baannu wallahi bakka ni geesse nuti gargaaru baanne wallahi billahi bakka ni geesse yooka haadhaatu gaafa saatotaa keessaa namtichaatu gurbaa islaamaa ajjeesnaa maal jetteen haati namtichaan kharrabta duniyaahu وعسنت آخرته يتين دنيا إساء خربتي مالك نيات جيسي آخراتها تلكتي يتين قروب موات يتين دنيا تلفتي آخرات خسارتي يتين ورد ربي نقولين ورد دنيا تيس آخراتيس من كارتيسنا ورد دنيا تيس أكما برد دلغانتي قبطون تيس بلسومني ورد بكا ربي kabajamtootaaf dhageeffattoota hordoftoota keenya sagantaan dhaaba bu'uura muslimtoota Oromoo Waashingiteen DC gubbatti gaggeeffame kana qofaa miti sagantaa keenya itti aanu gubbatti qophiiwwan hafan qabannee kan isiniif dhiyaannu ta'a insha Allah kaaba khifaaba hadihaa tokkummaan sun isaa beekamee magaalli Adaamaa barreeffama giraafitii kan murteessee
injifannoo teenya yoomillee irraahannaa yoo walii galee injifannoo teenya yoomillee irraahannaa yoo walii galee tokkummaa. sagantaawwan keenya guyyaadhaaf qabannee dhiyaannee kana fakkaatu sagantaa keenya osoo hin goolabiniin dur mata dureewwan oduu isin haa dhageessifnu. dhaabbanni bu'uura musliimoota Oromoo Waashingtan DC sagantaa sadaqaa tokkummaa fi daawwaa ho'a ta'e adeemsisee mootummaan masjida magaalaa Angar guutiin guutumaa guututti jigsuun isaa beekame. Magaalli Adaamaa barreeffama giraafitii kan murtii siyaasaa mootummaan koreewwan furmaata barbaaddu hawaasa musliimaaf obboleewwan keenya irratti dabarsi balaaleffatuun bareeddee buluu ishii dhagahame. kabajamtootaaf dhageeffattoota hordoftoota keenya sagantaan keenya guyyaadhaaf qabannee isiniif dhiyaannee kana fakkaatu sagantaawwan guyyaadhaa kan qindeessee isiniif gaggeessaa ture ana obboleessi keessan Hamzaa Booranaa fi gama kutaa teeknikaatiin obboleessi keenya Abul Khayr wajjin ture hamma sagantaa keenya taanutti deebinee wal arginutti والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ربي يا جبا قبلنا قمنوه سكبا قوة في قدرة لنقمنوه سكبا قوة في قدرة لنقمنوه سكبا نور الدبني نور كاسوان ندبان الله ربي يا جبان جبين قموه سكبا قوة في قدرته سكبا نور الدبني نور كاسوان ندبان